warri bilisummaaf walabummaa Oromiyaadhaaf falminaa jedhu saamicha san diigna sirna saamichaa san diiguu qabna dura. Qabsoon keenya qabsoo hidhannoo yoo ta'e milkaa'uu danda'a. Waboon maal eessa jira? Maaliif gaafa faannoon dhuftee uummata keenya buqqistuu hin dubbanne? Waboonni diina jala hin jiru. Walabummaa barbaadna warri jedhu garana deema. Gara fuulduraatti Oromiyaan akkamittiin buluu qabdi? Itoophiyaa dhiisitii Afrikaanuu biyya tokko akka taatutti fedhii keenyaan itti nam'uu dandeenya bara. Namni piroogiraamii adda addaa qabu tokkummaa ijaaruu danda'u. Biyya keenya qabaannee eenyu wajjin akka walqixxummaadhaan achi keessatti jiraannu walqixxummaadhaan qabeenya keenya hirannu nuutu murteeffata. Impaayarii kanatu dimokiraataa ta'uu hin danda'u. Namichi har'a impaayaritti bitaa jiru Minilikiin ta'e argame jira. Hawwiin biyyoolessaa uummata Oromoo kanaayii jennee of gaafachuu qabna. Biyya lafaa irrattis Yuunaayitid Neeshinii mootummaa gamtooman keessatti iddoo qabaachuu. Yoo mootummaan kun mootummaa Oromooti jenne malee uummanni keenya nuu kaka'uu hin danda'u. Oromoon ka'ee difeendii gochuu qaba. Kan inni kana gochuu danda'u immoo walabummaa isaa argachuu qofaani. Itoophiyaa kana irraa dheensurraa akka nuu taatutti tolfachuu hin dandeenyu. Amma qabsoofnee qabsoo biraa dhiiga gannaqnee Oromiyaa walaabaa baafnutti akkuma amma jiru kanatti akka Oromoodhaaf ta'utti tolfachuu hin dandeenyu. Namni kan inni yaada jalaa rukutuun irra hin jiraanne ifaatu jira wanneen piroogiraamiin. Oromoon kan inni jiraachuu danda'u yoo jaarmaa mataa isaatti kan bilisa isa baasu qabaate bilisi kun immoo walabummaa Oromiyaa kan ijaaru Oromiyaa Rippaabilikii ijaaruudhaan lafa kaa'ame. Amma namooti baay'een kan isaan rakkoo guddaa arganii waan yaada piroopagaandaa irratti godhamutu mataa isaanii karaarraa maksa. Maaliif? Maqaa dammaqinni dhibeef maqaa beekumsi bilisuun akka gaariitti hin bishaanneef maaliif jennee Itoophiyaa kana fooyyessinu jedha. Waggaa 150 Itoophiyaa as a project irratti hojjetame takkiin parlamentii jedhee Haayile Sillaaseen fidee takkiin sooshaalizimii jedhee Dargiin fidee takkiin dimokiraasii jedhee mootummaan TPLF fidee TPLF OPDO fidanii amma immoo dimokiraasii jedhamee maddamar jedhamee Abiy Ahmed fidee maaltu jira Oromoodhaaf? Oromoon du'uun dhaabbateera. Namooti baay'een kan isaan konfiyuusii godhan Oromoon dimokiraasii jibbette fakkaata. Oromoon dimokiraasii hin jibbine. Impaayarii kanatu dimokiraataa ta'uu hin danda'u. Oromoo ajjeesuu malee, Oromoo saamuu malee, Oromoo turorrisuu malee waan tokko hin jiru. Kan isaan ittiin dhufan waan sobaa baafataniitu nama bitanii piroopagaandaa adda addaa oofuudhaan akkuma amma oofamaa jiru. Namni baay'een talbaajjee waan hin taane fudhatee deemu. Maqaa beekumsi bishaataan beekumsi bilisaa uummata keessa hin jiraannee fi piroopagaandaa miidiyaadhaaf nama bitamee gadhiifamuun mataa gaarii qaba. Kanaaf Oromoon yoomii bitaanaan dimokiraasii ijaaruurraa galteellaatti hin deebine. Hin jiru eenyu wajjin ijaarta nama wajjin hin ijaartu hin jiru. Kana warri mootummaa qabatanii mootummaan Itoophiyaa maqaa sobaan maqaa adda addaan dhufeetu ittiin nama ajjeesee waan barbaade gochuu barbaada. Warri isa oppoosii godhanis keessumaa ijoolleen nafxanyootaa ijoollee warra nama miidhaa turanii waan sobaan dhufu yeroo hundaa. Kanaaf sobduuf gantuuf namoota dhimma namaa hin qabne haqa namaa hin ejjin dimokiraasiin ijaaramuu hin danda'u. Dimokiraasiin dhugaa haqa irratti seenaa dhugaa irratti ijaarama. Kanaafitu Oromoon hunda dura du'a of oolchuu qaba. Sanyii badiinsatu irratti gaggeeffamaa jira, saamamaa jira, balleessuuf irratti xiyyeeffamaa jira. Kan hundumaa dura ofiisaas fayyisuu qaba. Sarvaaivii gochuu qaba, jiraachuu qaba. Kanaafitu carraaqaa jira amma. Namooti baay'een kun hin galleef yeroo hunda kan isaan haasa'an du'a Oromoon haasa'an, saamamuu Oromoon haasa'an, ajjeefamuu Oromoon haasa'an Itoophiyaadhaafitu garaan isaan naa'a. Itoophiyaa kanatu garaan isaan nyaata. Mataa qabattee jirti. Ilaalcha nafxanyaa mataa Oromoo keessatti ijaaranii
ilaalli nafxanyaa immoo karaa tokko karaarra nama jallisti, karaa tokko immoo sobdii, karaa tokko propagaandaa fuuftiin jedha. Dhugaadha. Kaayyoon hawwiin biyyoolessaa isa duraa biyya walaba taatee ijaarrachuudha jennee sun fooyya'uu hin danda'u adeemsa keessatti yeroo irraa yerootti fooyya'uu hin danda'u kan jedhuufi tarsiimoon fooyya'uu danda'a. Tooftaan fooyya'uu danda'a. Yeroo adda addaatti wantoota tokko gaafa galmaan geenye waanuma dur iyyanne irraa ammas himachaa deemuu hin dandeenyu wantoonni tokko gaafa deebi'an. Gaaffileen tokko xixiqqishoon adeemsa keessatti gaafa deebi'an sana fudhattee tarsiimoo kee isaa wajjin simachiista. Gaaffii deebii argateef hin qabsooftu. So tarsiimoo fi tooftaan jijjiiramuu danda'a. Because tooftaan kan filattu akka baraaf gitu, akka diinonni formeeshinii diinota keetii akka gitu gootee tooftaa filatta waan ta'eef. So suniin jijjiirama garuu kaayyoon hawwiin biyyoolessaa jijjiiramuu hin danda'u. Biyyattii kana keessatti kan makamne humnaan biyyatu nurraa fudhatame. Karoorri biyyaan nu koloneeffatte immoo karoora digumsaati, karoora saamichaati, karoora displacementiiti jenna. Santu immoo ammas is still at play. Warri karaa maddamariin Itoophiyaa durii deebisanii ijaaruuf barbaadan maal jedhu? Oromoo ajjeesuu, sabboontota, hayyoota, beektoota, Oromoo fixuu tokko. Lama, Oromiyaa diiguu. Sadaffaa, Oromummaa balleessuu. Sadeen kana irratti xiyyeeffatanii itti deemaa jiru. Oromiyaa diiguu, Oromoo ajjeesuu, Oromummaa balleessuu. So kuni, it's a comeback, a return to Empire 101, a return to colonization. It's displacement and dispossession. The logic is at full swing in play now. Har'a jira waan ta'eef kuni yoo ta'e sirnichi kan ijaarames kan utubames kan tikfamaa jirus humnaan yoo ta'e humna as keessatti sima kee kana cabsitee ofirraa kaasuu qabda. Kun tokko Itoophiyaa akka nuuf toltutti ijaaruun hin danda'amu kan jedhu jira. Akka nuuf toltutti ijaaruudhaaf dura ani bilisa ta'uun qaba. Ummatootni biyya san keessatti humnaan dhufan fedhii isaanii agarsiisanii dura biyya isaanii deeffatanii, okay? Saamicha irratti geggeeffame ofirraa cabsanii, buqqa'iinsa irratti geggeeffamaa ture, badiinsa irratti geggeeffamaa ture san ofirraa kaasanii, biyya isaanii dhuunfatanii amma fedhii isaaniitiin abaluu wajjin waliin jiraachuun fedha jedhanii Itoophiyaa dhiisitii Afrikaanuu biyya tokko akka taatutti fedhii keenyaan itti nam'uu dandeenya bara. Biyyoonni xixiqqishoon Yugoslaaviyaa irraa caccabanii bahan, Croatia, Macedonia, Slovenia, kuni hundi European Serbian itself, European Union keessatti makamuudhaaf hedduu tattaafachaa turanii kan nam'anis jiru. Maal jechuudha? Biyya ofii dhuunfattee fedhinnaa keetiin bara akkasiif tolutti abbaa feete wajjin waliigaltee jiraachuun ni danda'a. So, humna biyya kana ijaare, impaayera kana ijaare, humna impaayera kana tiksaa jiru, humna eenyummaa kee securitize godhee si haleelaa jiru, otoo siyaasa sirna sana keessaa buqqisin, humnumaan achi jala cabdee utuu jiraattu, amma immoo akkanaaf tolutti jechuun warra hanga ammaatitti impaayera dhuunfatee saboota biroo cunqursaa haleelaa ture sana akkeessanii akkuma isaaniitti abbaatti ta'uu barbaadudha. Dimokiraasiifis kan hin tolle barra humnatu jira, humnatu aana irra caalaa dursa biyya san keessatti. Wama tokko godhuudhaaf biyya diigu maal jettee eenyummaa sakatta'uudhaan biyyattii bulcha, biyya hambisa jechuu santu humna jala of keessaa humni akka siyaasa sana keessaan buqqaane godha. Yoo biyyi kun humnaan bulti ta'e, humnaan tikfamti ta'e,
bilisummaadhaan walitti hin dhufne jechuudha. Walitti dhufeenyi sabootaa hin ijaaramne jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa akka nuuf tolutti fiduudhaaf, walitti qabuudhaaf, akka nuuf tolutti ijaaruudhaaf dura nuyi biyya keenya irratti abbaa ta'uu qabna. Har'a bar Finfinneen keenya jechuun yakka. Wallaggaan maqaa ishee qabattee Wallagga jedhamuun sunu yakka. Bizaamoodha. Darraan biyya Oromooti jechuun yakka. Dhiisi Raayyaa fi Aseeba Walloo Oromoo zoonii ofiisaa qabaachuun yakka ta'eetu uummanni Walloo sun dugoggamuu qaba jedhanii duula hamaa bara 2018 irraa jalqabanii itti bobbaasan. Mootummaan naannoo Amaaraa maal godhan? Uummata san fixuu yaalanii ammoo akka mariin geggeeffamu maal jedhu? Nutis Oromiyaa keessatti naannoo addaa, kutaa addaa, zoonii addaa qabaachuu qabna kan akka Walloo siin jedhu. Asiin uummata dugugaa jiru. Buqqisuuf yaalaa ture. Maal jechuudha kuni hundi? Biyyattiin toluu akka impaayeraatti yoo ijaaramtee jiraatte nuuf toluu hin dandeessu. Nuyi bakka fudhannee bakka warri abbaa impaayeraa fudhate san fudhannee isaan akkeessuu ni dandeenya. Akkuma isaanii uummatoota tumaa daangaa tiksina jennee eenyummaa sabootaa sakatta'aa akkasiin itti fufuu dandeenya. Biyyattis kan bulchinu sirna dimookiraasiitiin miti, fedhii uummatootaa irratti hundoofneeti miti, kan bulchinu humnaan jechuudha. Suni mana hidhaa san ammas akkuma mana hidhaa jabaatti akka itti fufuu barbaadu ta'a. Sun haqa hin fidu, jijjiiramas hin fidu. Waan ta'eef wal morkiis hin dhaabu. Biyya waraanumaan jiraatu, lola waraanaatiin jiraattu taati. Sun hafuu qabaadha. So, Itoophiyaa fooyyessanii akka nuuf tolutti yoo ijaaruun barbaadame dura biyya isaa beeki. Oromoon biyya kiyya gaafa jedhu warra keenyaa jedhu waa hundumaa keenyatti deebistan. Finfinneen keenya sunis keenya kunis keenya jettu. Karaa biraatiin warri biraa የአባቶቻችን ርስት ጀዳ አሲራ ጠረግኔ ተማደጋስካሪት ዴቪስ ነፋሲን ጀ ባራና ኩን ዱሪሚቲ ኢምፓየር ዱሪቲ ሚቲ ከንጀ ሃድ ሶ አከም ጎቴቲ ሁምኒ ኩን ሲራ ጨቡን መሌ ፌኢዳን ኡመቶኒ አከ ወሊት ዱፈን ጎቴ አከ ኦሮሞ ዳፊስ ነሞተ ብሮቲፍስ ቶልቱ ጎቴ ጃሩኒ ሁምኒ ጨቡ ቀባ ሁምኒ ብይተና ኢምፓየረተና ወሊት ቀቤ አርቀስ ኡመቶት አስቺ ጀለት ሰከተ ኤጅሩ ኩን ጨቡ ቀባ ጋፈ ኢምፓየር ዲገሙ ቀባ ጀኑ ሁምና ከነቱ ጨቡ ቀባ ገቴቲ ኡመታራ ከኡ ቀባ ኡመኒ በከሳ ለፈሳ ፊ በከ ጅሬኛሳ ዱንፈቴ ፌዲና ሳቲን ሜ ኤኙ ወጂን ዮን ደልደለደ ናወያ ኤኙ ወጂን ሀሪሮ ዮን ቀባደ ናወያ አፈጀ ዱበር ኮባን እንጅራቱ ኢትዮጵያ ዲሲቲ አፍሪካ ሁንደ ከናዩ በከብራ ደምኔ ወርልድ ትሬድ ኦርጋናይዜሽን ኬሰት ሚሴንስ ተው በርባን አኩመ ወሪ ዩጎዝላቪያ ራፍ አደደሜ ዩሮፒያ ዩኒየን ኬሰት አከሲመተሙ ኢጀበባሴ ጋፈቱ ከነ ጀቹ ሶ ሰነቱ ዱርሳ ፕራዮሪቲን ኬኛ ወልደሁ ይንቀቡ ጀቹ ከየዲፈ ማመስነን ደረስ ዋይ ተኩማ ተምቱ ሙዘጀሩ ተኩማ ሰቦንቶ ዛቱ ማማለ ወሪ ኢምፓየር ጃሩ በርባዳን ወሪ ኢትዮጵያማ ፍራዳን ወሪ ኦሮሞማ እንጃለን ሰቦኑማ ኦሮሞ ወሪ እንጃለን ተኩማ ኦሮሞ ከሰጀራቹ እንጅሩ ዱቢን ሳ ዱቢ አፋን አንሮሞ ወደ ጀቹ ቆፋምት ኦሮሞ ወዳ ኤኙ ዳባታ ብየ ኦሮሞ ወዳ ኤኙ ዳባታ ኡመቲ ኦሮሞ ሰኝ ድጉጋን ራ ከዳበቱ ኤኙ ፈይጎዳ ጅራ ዱቢንሳ akkuma warna jinaasan ibsaa turan kan hundumaa irratti hojjechaa jiru woboodha. Woboon immoo bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromoodhaaf hojjetaa jenna. Gaafi namni yaada adda addaatti naqee jeequu barbaadayyuu. Kana ta'e uummati Oromoo sabboontoti warra kana deeggaran woboo wajjin olii galanii waan Oromoon barbaadu kana iddoon ga'uudha. waan Oromoon barbaadu biyya isaa irratti abbaa biyyaa ta'uu ajjeefamuu dhiisuu demokraasii gadaadhaan buluu akka barbaadetti dubbatee akka jaallatetti baratee seenaa mataa isaatti baratee akka ilma namaatti jiraachuu
biyya lafaa irrattis United Nations mootummaa gamtooman keessatti iddoo qabaachuu. Kana ta'e warri kana falman hundumaa wajjin hojjechuun hin danda'amu. Nuti Oromoon fakkeenyaaf yeroo baay'ee gisan hin dubbadha global Oromummaa kan jedhu. Oromummaa biyyoolessaa. Oromummaa biyyoolessaa jennu nama cunqurfame, nama haqa barbaadu, nama bilisummaa barbaadu wajjin Afrikaa irrayyuu dabarree biyya lafaa irratti solidaaritii uumne ummati Oromoo biyya lafaa irratti egalitarian demokiraasii isa dhugaa isa soban isatti nama saaman osoo hin ta'in kana bal'isuudhaaf Oromoon qophaa'aadha. Garuu amma Oromoon rakkoo guddaan irra gahaa jiru soba, saamicha, ajjeecha, lafarraa fudhachuu kana dhaabuutu nurra jira. Kan akkamittiinitu namaa galuu dide kana. Maaliif arguu dadhaban warri kana falman? Dhuguma dhimma mataa isaaniif jedhaniiti immoo dhimma Oromoo falmu. Namooti maqaa Oromoo qabatanii dhimma Oromoo faallessan maqaa Oromoodhaan waa hojjechuu dhiisanii gaariidha. Ani Itoophiyaadha. Ani biyya koo, ani ofii koo fi dhimma koo argannaan, ani lafa argadhee, makiina argadhee, aangoo argannaan kanuma kan koo jedhanii haa deeman. Kan kanaa jechuun kan falmaa jiruu fi uummata Oromoo isa cunqurfamee, isa miidhamee, sagalee dhabee biyya isaa keessatti itti roorrifamee, sororkeessaa irratti adeemaa jiru. Bilisummaa haa jennu, bilisummaan afaanii miti. Bilisummaa isa dhugaa namni akka jaallatetti bahee galee, abbaa jaallate filatee, maatii isaa irratti, lafa isaa irratti, qe'ee isaa irratti abbaa biyyaa ta'ee, utuu nama hin sodaatin akka jaallatetti waan akkasii barbaadna nuti. Isa maa dubbatte jedhanii ajjeesan miti. Fakkeenyaaf Oromummaa kan jedhu namooti baay'een hin sodaatu waa'ee Oromummaa dubbachuu. Oromummaa kan jedhamu kan haquu barbaadu naftanyooti. Oromummaan waan baay'ee of keessaa waan inni qabuuf aadaa Oromoo, seenaa Oromoo, eenyummaa Oromoo, bilisummaa Oromoo waan inni hammatuuf haquu barbaadu iddoon biyya keessaa alaa mootummaa Abiyyi wajjin olii hundi isaanii burri isaanii dhaga'uu hin barbaadu. Oromummaa keessaa immoo sabboonummaa qaama isa ta'es dhaga'uu hin barbaadan sabboonummaa Oromoo. Warra kaaniif gaariidha. Itoophiyaan sabboonummaa qabaatte gaarii, warri kaan qabaate gaarii, Oromoon hin qabaatini jedhu. Warra kana wajjin Oromoon ol duukaa galuu hin danda'u. Maal warri kana barbaadan Oromoo ajjeesuu, saamuu, sanyii dugugguu waan barbaadaniif qofaa isaaniitu hin ta'in dabootti baasanii takkiin faannootti baasanii takkiin Sumaaleetti baasanii Oromoo fixuu waanta barbaadaniif Oromoon ka'ee difeendii of gochuu qaba. Kan inni kana gochuu danda'u immoo walabummaa isaa argachuu qofaani. Kanaaf woboo wajjin olii galee kana mirkaneessuu qabaan jedha. Piraaktikaali jireenya keenya keessatti maaltu tahee haga ammaa maaltu tahaa jira hegereef immoo maaltu akeekamee kan jedhu san yoo haga tokko hubanne inni amma maqaa Itoophiyaatiin Itoophiyaa akkas goone yoo jedhu kun deebii ooradii ni arganna jechuudha. Wanni tahee Itoophiyaan mataan sii jiraachuudhaaf kaayyoon sii guddaan tokkummaa Oromoo diiguu qabdi. Maaliif Oromoon tokko taanaan inni jabaannaan eenyummaan isaa keessatti calqifnaani saamichaaf isaan hin tolu. So ati Oromoo jabeessaa, Oromummaa jabeessaa hojjette warri saamicha barbaadu sun si hojii wal lola. So you will be always in war. Yeroo mara iyyuu lola keessa jiraatta jechaadha. So Amaara iyyuu tahe, Tigree tahe, Oromoo tahe, Saba biraa iyyuu tahe abbaa fedhe iyyuu impaayera tursiisaa, impaayera ijaareetiin achirra turuu danda'a jedhee yoo yaade turuu hin danda'u because all empires were disintegrated. Addunyaa kanarratti seenaan impaayera hundumayyuu dhumtisaa ati cubbuu bara haga wahii hojjechuu dandeetta taha waan ilma namaa mirga saamteef. Mirgi namaa waan saamameef ilmi namaa immoo bilisummaa walabummaa waan jaalatuuf yeroo hunda si lolaa jechaadha. Permanent war ka yeroo mara dhuma hin qabne. Yeroo tokko ni kuftanii kaata taha akkuma amma kun warri impaayerittii sana nuti ijaare jedhee rakkataa jiru kana Oromoos gamuma rakkoo geessita malee furmaata hin fidduuf jechaadha. Kanaaf tokkoffaa mooxannoo dabre keessa nu garree jireenya impaayeritii tana keessa Oromoo diigan malee Oromiyaa saamuu waan hin dandeenyeef impaayeritii ni tursiisa achirratti abbaa ta'a gaafate jettu multiples of interest inni jiru kun ka fedhii adda addaa qabu kun simarratti duulaa uummata keetiis hin jabeessitu ati komproomisii keessa seentaa waa'ee aadaa Oromoo irratti onnattee dubbachuu hin dandeettu waa'ee afaan Oromoo irratti onnattee dubbachuu hin dandeettu waa'ee qabeenya Oromoo irratti onnattee dubbachuu hin dandeettu because you are not independent ati ofii keetii murteeffataa waan hin tahiniif nama biraati irratti intarastii kan kee waan rarraafteef
yoo Amaarri jedhes ni rifatta waan tokko jedhe yoo Tigree waa jettes ni rifatta yoo Sumaalee waa jette ni rifatta sabaaf salammiin adda addaa hundumtuu gaafa inni waa dubbatu ati dhimma kan kee dhiiftee dhimma jaraa yaaduu jalqabda jechaadha because you attached yourself beektee wallaalaa inuu haa ta'u nama biraatti dantaa nama biraatitti dirqamaan ufiitee jirta jechaadha soo kanaaf tokkoffaa muuxannoo dabre keessaa yoo ilaalle milkaa'uu hin danda'u lammaffaa muuxannoo dabre keessaa waan dabaluu barbaadu wannummaan Itoophiyaadha jedhamtunuu jireenyi isii guutuun harki caalaansaa over 89% Oromiyaa irraa saamuudhaan jiraataa jira. Maqaa impaayeratti sanii tiksuudhaan Oromoo saamsisuu hayyamuu yoo ta'e malee isa tiksinaa asirratti abbaa taanaa inni jedhu kun namni hundumtuu Oromiyaatti haa caaccahu bakkuma hundarraa akkuma agartee waggaa 150 deemaa bahee saamaa bahee kana haa saamuu hayyama haa kenninuuf jecha yoo ta'e malee impaayeratti san keessa hojii jiraachaa daangaa itti uumtee ati dhaabbadhu jechuun hin dandeettu. Soo maal jechaadha? Isuma dabre kana itti fufsiiftaa hayyama kan keetiin maqaa dimokiraasii fakkeessitee maqaa federeeshinii fakkeessitee koottaa saamaa homaa mitii isin dadhabne irraa saamicha keessan dhaabuu waan hin danda'iniif akka nama hojii jiraatu fakkeessinee saamicha hayyamna jechaadha. Kun ammoo itti fufaa jira. Kun ammoo waggaa 7 dabre kana maal argaa jirra? Maqaa Oromootiin sobdeetiin hin piippiine ummata Boorana keessatti alaabaa isaanii dhaabbataa jiru namoonni Baale keessatti dhaabbataa jiru Harargee keessatti dhaabbataa jiru Wallaggaan maqaa jijjiirra jedhanii deemaa jechaa jiru Tuulama guutumaa akkuma jirutti ni saamannanii fudhanna jechaa jiru kana jechuun maaliin hegereedhaaf illee namni Oromoo ta'ee aangootti dhufu impaayeratti san tiksa gaafa jedhu dantaa warra kanaa guutuudhaaf Oromiyaa gurguruu buqqisuu qabachaa afraffaan maqaa misoomaatii fi Itoophiyaa ijaarra jedhu waan deemu kana jechaadha warri diinagdee harkaa qabu abbaa birooti Oromoon diinagdee takkayyuu harkaan qabu hiyyoomeera buqqisaniiru laalamma waggamu 7 kana keessatti waan ta'aa jiru maqaa wannaan paalaasii mootummaa ijaarra jedhuunis Oromoo achirraa buqqisan dhiyeenna kana waan deemaa jiru argaa jirtan dirree xayyaaraa ijaarra jedhanii uummata Oromoo akka jiru buqqisan impaayerattiin tun haga Oromoo irraa hin kaanetti abbaan fedhayyuu yoo aangootti dhufe because Oromia is the center of economics diinagdeen achirra jira waan ta'eef Oromiyaa saamsisuun karoora isaa keessaa takka ta'a jechaadha jaalatee otoo hin ta'in maqaa impaayeratti saniitiin aangoorra jira waan ta'eef misoomni hin deema jedhu kun martinuu kan yeroo mara uummata Oromoo buqqisu kan uummata Oromootiif faayidaa takkayyuu hin kennita jechaadha kana jechuun we become agents of our own destruction numaa kanatu iyyuu Itoophiyaa tiksina jennee ofii keenya hawaasa keenya buqqisaa uummata keenya buqqisaa domestic warra kapitaala biyya keessattis qabu kan waggaa meeqa horate kanaafis biyya keenya ni gurgurra saba keenya irraa buqqifna kan alaa dhufullee akkasuma jira look internationally warri gurguddaan kunni wanni isaan barbaadan maal inni nuti kapitaala gahaa qabna diinagdee gahaa qabna bakka beena dhaqnee invest goona jedhanii waan yaadaniif mootummoota akka kennaa kayyeessaa kana bitaniit namoota achi keessa jiru ministeera prime minister bitaniit itti investment itti gadhangalaasanii uummata biyyaa bakka irraa buqqisanii maqaa misoomaatiin biyyoota addunyaa kana guutuu saamachuuf deemaaran soo sabni walaban tahin sabni bilisan tahin sabni mootummaa ofiin qabaatin ka dhimma isaa sadarkaa addunyaatti dhiyeeffatee dubbachuu hin dandeenye saamichaaf qopheessu jechaadha in the long term maaltu ta'a Oromoo irratti yoo nuti bakka bu'ummaa qabaanne akka Oromootitti bakka kee of buune mootummoota addunyaa keessatti hirmaanne heeraa fi seera achi keessatti ba'u irratti hirmaanne dhimma diinagdee irratti dhimma daldalaa irratti dhimma tika nagahaati irratti ofii keenya bakka of hin buune Itoophiyaa majalatti nu haguuganii akkuma har'aa kana qabeenyi keenya illee ni saamama humni nama keenyaa illee nama biraatiif oola beekumsi keenya nama biraatiif oola artistiin keenya kan faarsu waan Itoophiyaa taha wallisaan wannan warri ispoortiidha ijoolleen Oromoo kasilaa waggaa tokko lama keessatti Oromoo beeksisuu dandeettu hundi achi jalatti ukkaamamaniiti Oromoon kun yeroo hundumaa uummata dhokata kan hin beekamne kan hin dubbanne kan dantaan isaan eegamne ta'achaadha. So international recognition is very important for us. Hegereedhaaf wanni nu barbaannu kun akka gara uummanni Oromoo barbaadu akka deemu afaan keenya irratti uummata murteessu aadaa keenya irratti uummata murteessu qubee nuti barreeffannuun kan namni biraa yaada irratti kennu mirgallee itti qabanneef ka dubbachuu hin dandeenyetu beeku qubee malamaan barreessitanii siin jaa kan seenaa keenya ofii keenya barreeffannu kan dhimma diinagdee keenya ofirraa murteessinu kan mootummaan bakka nu bu'u kan addunyaa sadarkaa addunyaatti not only local not only regional decision making ajandaa naannoo sanitti dhiyaatuu fi addunyaa keessatti hirmaachuu akka dandeenyu sabni Oromoo walaba tahee bakka of bu'ee representing and present ourselves to the global scale akkasitti sadarkaa sanirra gahuudhaaf walaba yoo taane qofa dandeenya
inni achirraa hafe hundumtuuyyuu impaayeritti jalatti Oromoo dhoksee dantaa ilmaan Oromoo kan hegere kan barnoota haa ta'u imaammata barnoota haa ta'u kan fayyaa haa ta'u kan diinagdee haa ta'u kan eenyummaa haa ta'u hundumaa awwaalee dugda duubatti nu hambisuu malee bu'aa biroon fiduu kanaaf warri akkasii yaaddan martuu akkuma addunyaa qaroomte keessatti ilmi namaa walabummaadhaaf dhaabbatu. Impaayeronni hundumtuu diigamanii Raashiyaan Sooviyet Yuuniyoon ni diigamte dheenuma kana osoo ni ijaan agarru Yugoslaaviyaan ni diigamte all empires disintegrate kana waan hin jirre waan addunyaa irratti hin jirre nuti uumnu waan ta'eef impaayerri martuu disintegrate godha waan ta'eef hin diigama waan ta'eef amala isaati waan ta'eef kan Itoophiyaas already garas deemaa jira warri uumna jedhu iyyuu har'a isaatti gale waan ta'eef abjuu hin jirre uummata keenya afoo qabuudhaan jenoosaaydiif nun qopheessina karaan sun karaa dogoggoraa tokko kanaa lammaffaan immoo nuti uummata bilisummaaf qabsaa'u haqaaf qabsaa'u nama biraati irratti aangoo keenya tuullee nama saamuudhaaf cunqursuudhaaf uummata qabsaa'u miti warri impaayera tiksina jedhu kun martuu akkuma yaadaatittu warra saamichaaf qophaa'e jecha mirga namaa saamuudhaaf qabeenya namaa saamuudhaaf olaantummaa ijaaruudhaaf that is not who we are as a society akkuma Oromootittu addunyaa irratti cunqursaa jiru mara falmuu qabna of qofaaf miti sabaaf sablammoota impaayeratti san keessa jiran ta'e kan achiin ala jiran ta'e aadaa sirna gadaa kan sila addunyaan Oromootti beektu san in a more advanced way dhimma mirga namaati irratti uummata baay'ee dubbatuuf nama barsiisu ta'uu qabna malee ofii keenya impaayera tiksina jennee ofis burjaajessuun saamicha both international and regional kan ta'eef uf qopheessuun karaa qajeela miti hegeree ilmaan Oromoo ka tolchu uf taane uf bakka uf buune sadarkaa addunyaattis naannottis ofii dubbatachuu yoo dandeenye kan jedhu kanaaf karaan nu baasu kan uummata Oromootiif baasu independent biyya ofii qabaachuu mootummaa mataa ofii qabaachuu mootummaa namuu irratti dhageenye uummata bilisa qabaachuudha kan jedhu san jabeechuu barbaade fayyaa ta'e ulfaadha. Kaayyoo qabsoo Oromoo kanaan galmaan ga'uudhaa fi tokkummaan qabsaa'ota Oromoo, tokkummaan hayyoota Oromoo, tokkummaan uummata Oromoo maal fakkaataa kan jedhu irraa yookaan gaarii natti fakkaataa. Tokkummaan uummata Oromoo gaaffii cimaadha gaaffiin sun. Egaa uummata Oromoo cabee jalqabee Oromoon tokkummaan qabaanne. Tokkummaa kan qabu sabboontota warra baay'ee bishaatan warra Oromiyaan bilisa baatu Oromiyaan walaba taatu warra jedhee warra cichee wallaansoo kanatti babba'e qofaatu tokkummaa qabaata. Achi keessattuu rakkootu jira amma seenaa keessumaati. Sabboontota walitti fidanii sabboontota warri yaadisaa wal fakkaatu walitti dhufee jaarmaa jirutti dabalamee hoggansa kennaa hin jiru. Humni ciccimaan iddoo adda addaatti waan adda addaa hojjeta. Uummata tokko kan inni bilisa ba'uu danda'u jaarmaa cimaa, instituushinii cimaa kan uummata ol duukaa yaasu keessumaa fakkeenyaaf bilisummaa walabummaa hojjettu firoonti qabaachuu qabda. Firoonti malee nama hundumtuu karaa fedhe yaa'ee asii yaa'ee achi yaa'ee kaan Itoophiyaa godhaa, kaan kanan godhaa, kaan Itoophiyaan irratti kufuuf jetti jedhee waan fedhe haasa'ee walabummaa argachuun hin jiru. Namni hundumtuu silaate akka yeroo kanatti sabboontoti Oromoo firoonti tokko, uummata Oromoo firoonti tokko jalatti dacha'ee diina cabsuu danda'u qaba. Ammas kana irra aanuudhaaf kan barbaachisu ilaalcha xaliilaa beekumsa bishaataa jaarmaa nama hundumaa walitti qabee deemu koaliishinii hubatee walitti qabee deemu kana barbaachisa akkan ilaalutti. Akkan ilaalutti kan amma gochuu kan danda'u amma humni Oromoo iddoo fedhetti faca'ee jira kan gochuu kan danda'u woboodha jedhee yaadan. Maaliif woboonni diina jala hin jiru qawwee qaba. Garuu amma rakkoon inni qabu akka itti nama kana ol duukaa gar tokkotti luucceessu tooftaa bishaataadhaan beekumsa cimaadhaan hojjechuun isa rakkisaa jira. Tooftaa maduriin nama yartuu walitti qabachuudhaan adeemamu itti fakkaataa jira. Kan kun cabuu qaban jedhan gara fuulduraatti adeemuudhaaf woboon nama hundumaa nama biyyi koo bilisa ba'u biyyi koo walaba haa ta'u uummati koo bilisa ba'u jedhee warra amanu warra kachachaltuu hin ta'in warra bor as dhattee achi utaaltee garasitti utaaltee waan biraa hojjetu hin ta'in cichoomina qaban
tiraak rikoordii warra qaban bara dheeraadhaaf dubbii uummata Oromoo irratti warri kun akka isaan walitti dhufan karaa barbaadanii gar tokkotti fidanii wal duukaa luccessanii beekumsa Oromoo, horii Oromoo, loltuu Oromoo gar tokkotti luccessanii akka mootummaan nafxanyaa kun cabu gochuu irratti hojjechuu qabu. Isa kana qofaatu hin ta'in gara fuulduraatti iyyuu Oromiyaan akkamittiin buluu qabdi. Maal gochuu dura jira jedhu kana karaa haa qaranii karaa uummatatti agarsiisaa uummati dhimma isaa keessatti akka hirmaatu. Uummati kun bilisa si baafnatu hin jedhin akka inni bilisa baasu keessatti hirmaata dhimma godhee tokkummaa ijaarraa baay'een tokkummaa namni piroogiraamii adda addaa qabu tokkummaa ijaaruu hin danda'u. Kaan Itoophiyaan demokiraatessa yoo jedhe, kaan immoo hojii argachuun barbaada yoo jedhe, kaan lafa argachuu Oromoo irraan argachuu barbaada yoo jedhe, dhimma isaa nama deemuuf nama bilisuuf walqummaaf deemu duukaa deemuu danda'u. Kanaaf keessumaa warri adda bilisummaa Oromoo fa'aa warri kafaawwan fa'aa waa hojjechuudhaaf rakkoo guddaatu isaan irra jira. Woboon isaan iyyuu hundumaaf iyyuu karaa banaa banee ol mari'achiisee nama mari'achiisee akka gaariitti akka inni hojjetu yaada koo kennadha. Keessattuu 2018 booda kan jiru tokkummaa qabsaa'otaatii fi tokkummaa hayyootas haa ta'u uummata Oromoo akkamitti madaalama? Rakkinoo qabaate immoo furmaanni isaa maali? Tokkummaan saba tokkoo irra caalaa kan irratti hundaa'u qulqullina kaayyoo irratti. Kaayyootu saba tokkoomsa. Karaa adeemsa karaan nuti itti deemnu galmi nuyi ga'uu barbaannu maali kan jedhu irratti yoo waliigalteen jiraate kaayyoo santu tokkoomsa. Saba tokko, ilaalcha tokko, hawwii tokko yoo qabaate irra caalaansaa hawwiinsaa gar tokkotti yoo dhufe tokkummaan sabaa ijaaramee jedhama. So duraan dursa I think ummata kan tokkoomsu hawwii biyyoolessaati, national aspiration kan jedhamu qulqullina kaayyootii jechuudha. Qulqullina kaayyoo yoo hin qabaanne yookiin immoo hawwiin keenya bakka bakkatti yoo qoqqoodame galmi keenyas adda adda yoo ta'e karaan deemnuyyuu karaa adda addaa ta'a jechuudha. Tokko Itoophiyaan Dimookiraatessa jedha. Tokko Federeeshiniidhaan tokkummaa saboota Itoophiyaa ijaaree impaayera sana akka haaraatti ijaara jedha. Tokko impaayera duriin deebisee dhaaba jedha. Duris biyyi kun biyya kiyya waan turteef jedha. Anatu irra dhama'ee anatu irratti du'ee jedha. Kuni hundi yaadni kuni hundi uummata keessa yoo babal'atee deeme tokkummaan uummataa akkasumatti qoqqoodamaa jechuudha. Cira. Diinnis kanumaan fayyadamee garee tokko yookiin immoo namoota kaayyoo adda addaa qaban ofitti fudhatee kaaniin ittiin rukuta. Kana hambisuudhaaf ambiguitiin haqamuu qaba. Qulqullina kaayyoo lafa keenyu lafa kaa'uu qabaachuu qabna. Qulqullina kaayyoo sanarraa kaanee garana deemna yoo jette garanuma deemna. Amma yoo agartee walabummaa barbaanna warri jedhu garana deema. Gara mirgaa deema yoo ta'e warri impaayera durii Itoophiyaa ofitti fudhannee abbaatti taanee babal'isnee ijaarree itti harkatti galfanna. Itoophiyaa dhuunfanneetu irratti dhamaa waan turreef qabeenyas namas irratti waan dhabneef dhuunfannee babal'isnee impaayericha abbaatti taanee itti fufna warri jedhu gara bitaa deemaa jechuudha. Kan immoo isaan gidduu jiru impaayerichi cunqursaa fideera dhugaadha. Isa jijjiiruun barbaachisaadha. Jijjiiramni immoo kan dhufu walqixxummaa sabootaa walitti mirkaneessinee saboonni kun fedhii isaaniitiin biyya guddaa tokko wal ta'anii ijaaranii ittiin buluu qabu kan jedhu.
jira. Yeroo adda addaatti yaadni kun akka yaada fudhatama qabu globalizationii wajjin adeemsa baranaa ammayyaawaa ta'e wajjin kan deemu akkasitti ilaalama. Kuni hundi yaada uummataa qoqqooda. Constituency nurraa caccabsa. Kanaaf ambiguitiin hayyuu yookiin immoo hoggansa Oromoo irraa dhufu santu uummatas yaada adda addaa irratti facaasa. So duraan dursa tokkummaan akka dhufu yoo feene karam deemutti jirra. Hawwiin biyyoolessaa Oromoo isa dhumaa maali? Waggaa 5 keessatti eessa gahuu barbaada? Waggaa 10 keessatti eessa gahuu barbaada? Waggaa 20 keessatti 50 keessatti uummanni kun maal ta'uu fedha kan jedhu. Hoggansi jaarmiyaa ijaarratee qabsootti jiru kunis maal akka barbaadu lafa kaahee yoomitti sana galmaan gahuuf akka yaadu karoorfatee karoora san uummatatti ibsee laal karana deemna jedhee agarsiisuun barbaachisaadha. Yoo san hin goone yoo ijaarsi yookiin immoo hoggansi kana ibsuu hin dandeenye qulqullinaan karana deemnaa karaan keenya kana tooftaan keenya kana tarsiimoon ittiin geenyu kana barri achi geenyu kana wanti nu barbaachisu kana bajanni nu barbaachisu kana meeshaan beekumsi diinagdeen nu barbaachisu kana jedhee yoo ibsachuu qulqullinaan ibsachuu hin dandeenye uummanni bakka adda addaatti firmaataa tokko tokko irratti bu'uu danda'a irraa faca'a. Maaliifii bakkuma gahe irraa fooyya'insa gaafa arge kunoo bilisoomneerra jedha. Amma bara 2008 irratti wanta ta'e hin beektu. Namni afaan Oromoo dubbatu gaafa masaraa impaayeraa seene bilisoomneerra jechuun dhufe. Namni Oromoo ta'e qabeenya akka dhuunfaatti qabeenya gaafa horate kunoo bilisoomneerra jechuun dhufe. Namni Oromoo ta'e gaafa waraana kana tiksuutti ka'e waraana Itoophiyaa bulchuutti ka'e kunoo bilisoomneerra. Namni tika biyyattii humna tikaa of harkaa qabu gaafa Oromoo ta'e kunoo biyyi bilisoomteetti. Kun salphaatti hin dhufne warra seen jedhutu jira. Dhugaadha sun salphaatti hin dhufne. Garuu galmi keenya sanaahi jechuun immoo gaafachuun barbaachisaadha. Bakkuma geenyetti bilisoomneerra kan jennu barra galmi keenya eessa akka ta'e waan sirriitti qulqulleeffannee hin beekneef. So kanaafuu tokkummaan uummataa kan ijaaramu bu'uurarraa hawwiin biyyoolessaa uummata kanaa maali kan jedhu. Hawwiin biyyoolessaa saba kolonii keessa jiru walabummaadha. Qabsoon saba impaayera koloneeffataa jala jiru galmisaa bilisummaa biyyoolessaa walabummaa biyyaati. Sun qulqullinaan taa'uu qaba. Kanaaf jaarmiyaan Oromoon ittiin kakatu adda bilisummaa Oromoo jedhama. Adda it's the front bilisummaa liberation malee it's not an organization for equality and justice, for example. Equality is a good thing. Walqixxummaan waan gaariidha. Garuu prioritiin walqixxummaan bilisummaa hin caalu hin dursus. Bilisummaa yoo hin qabaanne walqixxummaa eessatti? Walabummaa yoo hin qabaanne walqixxummaa eenyu wajjin kan jedhu. Biyya ati fedhii keetiin hin ijaarre keessatti warra achi keessa jiru wajjin walqixxee taatee hin taane biyyi sirraa hatamee jira. Biyya kee sirraa hatanii kottaa waliin nyaannaa gaafa siin jedhan hayyaa haa ta'u jechuun saamicha haqa cabe saamicha sirratti raawwatame dagachuudha jechuudha of goomsuu. Warri bilisummaaf walabummaa Oromiyaadhaaf falminaa jedhu saamicha san diigna sirna saamichaa san diiguu qabna dura haqa keenya deeffachuu qabna. Biyya keenya qabaannee eenyu wajjin akka walqixxummaadhaan achi keessatti jiraannu walqixxummaadhaan qabeenya keenya hirannu nuutu murteeffata. Malee ati hattee cabsitee humnaan as keessa galchitee uruursu maal jechuu sitti fakkaata? Gaafa warri British Itoophiyaa dhufe loluudhaaf Indiyaarraa General Napier expeditionii godhee Theodorosiin loluu dhufe. Theodoros
ajjeesanii okay yookaan inni seenaa keessatti warri seenaa beeku waan baay'ee jedha warqituutu ajjeesee of ajjeesee Biritishuutu ajjeesee maal kan jedhu. Teewodiroos du'e Maqdallaa irraa waa hundaa saammatan ilma isaa Alamaayyoo fudhatan. Alamaayyoo san mootittiin British Victoriyaan akka ilma ofiitti guddisuu ofiitti qabdee baay'ee yaaddofti turte hanga du'utti. Gaafa umriin isaa 17 ta'ee du'utti baay'ee gadditiif jedhan. Gadditee fi ilaalu huruuftee ofitti qabachuuf yaaltee gurbaan inuma du'ee hin taaneef maal jechuudha. Erga biyya isaa saamte waraantee gurbaa isaa fuutee abbaa isaa ajjeeftee abbootii keenya ajjeesan jechaa jechuudha. Ajjeeftee amma immoo gurbaa ofitti fudhattee kottu korma koo nyaadhu kottu kanaatti si tola maaliif gaddita jettee yoo ofitti qabdee sossobdee sun gaarummaa kee miti kan agarsiisu. Oromoon tokko maal jedha warra nu cabsanii as keessatti nu fudhatanii amma immoo aangoos qabachuu dandeessu biyyas bulchuu dandeessu mandara keessaa baha maal warri siin jedhu abbaa kee akka warra abbaa kee ajjeesee ilmoo sossobuuf yaalu qabeenyuma kee irraa beeki akkasitti yaaduu kanatu rakkoo ta'e. So hawwiin biyyoolessaa Oromoo maali? What is the national aspiration of colonized people in general? The national aspiration of colonized people in general is liberation. Walabumma. Liberation. During the struggle, it is liberation. Then it will achieving independence and preserving sovereignty. How do we go? The means is self-determination. That's the strategic goal. The Toftan liberation, humnan cabde, humnan defa. Okay? Humnan warri cabe, humnan defa. Ummata angessa. Gaafa ummanni angoome, self-determination. Maal gochuudhaaf, maal achieve gochuudhaaf, walabummaa biyya isaa argachuudhaaf. Oromoon maal dogoggoree hawwii biyyoolessaa san irra harkaa cabsanii jiru amma. Karaa federeeshinii jedha, karaa dimokiraatessuu jedha, karaa akkanaa jedha, walqixxummaa jedha, karaa impaayeratti dhuunfachuu amma karas dhufne. Impaayeratti dhuunfachuu kan jedhu kunfa yaada hama naamusaa fi seenata Oromoo seerrata Oromoo wajjin kan waliin simanne. Impaayera build gochuudhaaf, impaayera ijaarachuudhaaf. Hayyoonni Oromoo gaafa qabsoo karoora qabsoo Oromoo lafa kaawan wanti isaan jedhan the Oromo nation has no empire, no ambition to build empires. We have no intention to build empires. Hawwi biyyoolessaa kanaa miti. Kanatu nu harkaa babbadaa jira. Kana qulqullina kanatu nu harkaa babbadaa jira. Jijjiiramni fooyya'insi wanti tokko gaafa argame bilisoomne irra jechuu sanatu ummata bakka adda addaatti firmata adda addaatti akka harca'u godhaa jira waan ta'eef qulqullina yaadaa barbaachisaadha. Kana immoo qulqullina kaayyoo lafa kaa'uudhaan sagalee isaanii ol kaasanii dubbachuudhaan karoora isaanii qulqullinaan lafa kaawwatanii ummaticha itti waamuun hojii hoggansaati. Hayyoonni hoo adda addummaa yaada jaarmiyaalee gidduu jiru adda addummaa ummatoota keessa jiru qulqullinaan qoratanii laal in burjaajessina kuni kana federeeshinii jechuun kana. What is the end of federation? To build a more perfect union out of an empire. A more perfect union like the United States or other places. Maal jechuudha? Tokkummaa biyya empaayeraa kana jabeessanii fi bareechanii tokkummaa san ijaaruu jechuudha. Hawwiin biyyoolessaa uummata Oromoo kanaayii jennee of gaafachuu qabna. Maali adda addummaan warra empaayeraa dhuunfachuu qabna jedhuu fi warra empaayeraa kana tokkoomsinii karaa federeeshiniitiin ijaarra jedhuu fi warra bu'uurarraa buqqa'ee yoo barbaachise fedhii ummatootaatiin walitti dhufeenyi haaraa a voluntary association of independent states jechuudha. Wanti akkanaa yaada akkanaa yoo qabaanne yaadni kun federeeshinii wajjin tokkummaa biyya dhuunfachuu wajjin
akkamitti wal simata akkamitti adda addummaa qaba kan jedhu qulqullinaan qoratanii lafa kaa'u ummata barsiisuun dirqama hayyootaa ta'a jechuudha. Okay. So kanatu ummata tokkoomsuu danda'a. Kanumatu immoo ummata firmaata adda addaatti akka nurraa harca'u godhuu danda'a. Namoonni tokko tokko fooyya'insi qofa hin gahaaf. Abbaan kiyya raasaa keessatti dhalate. Ani hospitaalattiin dhaladhe. Okay. Ani magaalaa keessattiin dhaladhe. Ilmoon kiyya immoo hospitaala bareedaa keessa dhalatte. Abbaan kiyya barumsisaa hanga kutaa 4ti. Ani hanga yuunivarsiitii gaheera. Ilmoon tiyya PhD dalagattee jirti. Kuni fooyya'insaa. Yoo jette kanatu kuni bilisummaadha yoo jette amma of duuba deebitee hawwiin biyyoolessaa Oromoo maali kan jedhu irratti laaluu qabda. Hawwii nama dhuunfaati miti. Fooyya'insa jireenya nama dhuunfaati miti kan laaluu qabda. Kun amma gaalittiin afaan Oromoo dubbatti jedha namni tokko dhufe. Bakka deemtutti afaan Oromoo dhaga'uu dandeessa. Durbar kun hin danda'amu. Dhugaadha. Eeyyee. Garuu hayyuun biyyoolessaa bu'uurarraa maal ture maaliif nama kana hunda irratti fedhe maaliif caban maaliif dhuman kan jedhu sirriitti qulqulleeffachuu qabna. Bara 2018 jalqabee kanatu wal dhahe gaafuma Oromoon Habashaa ofirraa haleelte jedhamu gaafuma san galma geenye jechuudhaan kun immoo ni burjaajesse uummata. Akkasuma kanuma bilisummaa kana caala maal barbaadu? Kana eessatti arginee beekna umrii keenya keessatti kan jedhu. Sun sirrii natti fakkaatu kanatu uummata keenya facaasaa jira. So 2018 akka sabaatitti akka hayyootaatti akka jaarmiyaalee qabsaa'otaattis it's more a moment of division and disunity than a moment of unity 2018. It was a moment of saamicha qabsootti ta'e. Qabsootu nurraa saama akkuma jiru. Bakka biraatiin yaada biraatiin bakka buufama yaada biraatu bakka buufama. Kana I think ofirraa qooluu qabna. Amma akkamitti ijaaruu dandeenya gaafa jennu tokkoffaa beekumsaa fi kaayyoo irratti kaayyoo qulqulleessuu. Lammata ijaarsa keenya akka kaayyoo hawwii biyyoolessaa sana gitutti tolchuu qabna. Akkuma durii san bakkuma jirurraa some of the Oromo political formations are created by accident as placeholders. Gaafa addi bilisummaa Oromoo shoror keessaadha jedhee biyya keessaa ari'ame as a proxy Oromo Federalist Congress, Oromo National Congress became the expression of the Oromo political movement, political struggle. Jarri kana waan beekuuf kunis abaa wajjin wal qunnamtii qaba. Kunis abaa'oodha jedhaniituma hidhaa sarbaa ajjeesaa turan jechuudha. Uummata keenya gidduutti filannoon biyya san keessa jiru bara EPRDF kanuma achi jiru waan ta'eef isa ofitti fudhate. Sunis immoo gaafa dadhabamee Baqqalaan fa'aa mana hidhaatti darbamanii Mararaan fa'aa mana hidhaatti darbatamanii hunduu dadhabame warruma sabboontota OPDO keessa jiranuu akka qabsaa'ota keenyatti fudhachuun jalqabame jechuudha. Maal jechuudha? Some of our political formations are incidental, created accidentally through proxy. Hawwiin biyyoolessaa sun galma akka hin geenye warri qabsaa'onni dhugaa lafarraa dhabamsiisan ummanni waan laallatu barbaadeetuma waan isa fakkaatutti siqa. Agartee? So akkasitti OPDOnis adeemsa keessatti qabsooftuu taate. Garuu hawwiin biyyoolessaa OPDO maaldhaa? Hin qabdu. By the way, hawwii biyyoolessaa hin qabdu. Arras ilaalcha mul'atan qaban barisaa. Kanaaf waliin dhahaatuma asiif achiin kumaatuma aangoon harka seente kana akka nu harkaan baane eeggachuu qabna wal dhaggeeffachuu qabna kan jedhu kan dubbattu duris ilaalcha ofiishee mul'ata ofiishee hin qabdu. Maxxanteetuma jiraatti ilaalcha nama biraa irratti hundooftee. Har'a maal goote? Tokko yaada du'ee tokko achii kaasti. Gaafa sun hin taane yaada biraa kan fuulduraa immoo egeree kan bakka biraa irraa butatti. Yoo hin taane lamaan waliin dhoofti. Akkasitti jiraata. So, OPDOnis qabsaa'ota kan ta'an warri kaanis akka ibsituu hawwii biyyoolessaa Oromoo ta'anii as proxy kan fudhataman
rakkoo uummanni Oromoo isa mudateerraa malee hawwiin biyyoolessaa Oromoo kanaa miti. Namoonni tokko akka Oromoonni gaafa aangoorra bahan biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kana akka mataa ofii isaaniitti fudhachuun afaan keessaan ba'uu jedhu warra Amaaraa. Maaliif dadhabu? Maaliif yoo jette bu'uurarraa uummanni fedhinnaan kiyya, ilaalchi kiyya, mul'anni kiyya Itoophiyaa ta'ee mul'achuu, Itoophiyaa dhuunfadhee mul'achuu, abbaa Itoophiyaa ta'ee mararfadhee haasa'uu kanaa miti kanin ani fudhadhee maatii kiyyarraa, uummata kiyyarraa. Kun naangitu jedhanii waan jiraniif. Namni yaadadha Dr. Nagaasoo Gidaadaa pireezidantii bara ture akka jaraagaa Itoophiyaachin hagaraachin jechuu dadhabaan se'a. Kanaaf gaafa haasaa godhu agarituu jedha. Laalaa kunoo biyya kiyyan jedhu bar jedhu. Maaliif sun ta'e? Nutti hin bareedu Oromoodha kaa nuti. Warra abbaa kee ajjeese biyya kiyya jettee warra biyya si jalaa saammate biyya kiyya jettee ittiin dhaadachuun nama dhiba waan ta'eef. Kanaaf hawwiin biyyoolessaa Oromoo maali kan jedhu irratti kaayyoo keenya qulqullinaan lafa keenyee ijaarsa isaaf gitu immoo ijaaramnee sirnaan seera bulmaataa bulchiinsa biyyaafis seera bulmaata ijaarsa jaarmiyaatis akka isa wal gitu goote. Liberation is also a culture, by the way. Kanaaf warri qabsoo bilisummaa walabummaa gaggeessaa turan Afrikaa keessatti haalli isaan uffatanuyyuu adda. Because it's a way of life. Fighting for liberation is a way of life. You can go back to Amilcar Cabral. It's a culture kan jijjiiramuu qabu. Sirni haalli siyaasa ittiin gaggeessitu, haalli ittiin dubbattu, jechoonni ati fayyadamtu, uffanni ati uffattu, sun hunduyyuu akka waan ati wareegamtuuf kana ibsutti akka isaan walgitutti lafa kaawwamuu qaba jedheen amana. So yoo kanan qabaanne qabsaa'otas walitti qabuun hin danda'amu, loltuus walitti qabuun hin danda'amu, uummatas walitti qabanii tarkaanfachiisuun hin danda'amu jedheen amana. So I think kaayyoo irratti qulqullinni yoo qabaanne, ijaarsa jabaa kaayyoo san gitu yoo qabaanne, tarsiimoo jajjaboo hawwii biyyoolessaa waliin kan wal gitu yoo qabaanne, sirna immoo seeraan buluu, qabsoon seeraan gaggeeffamas, qabsoon tapha ijoolleeti miti, qabsoon iccitii naamusa ittiin bulmaata qabaachuu qaba. Kana yoo hin qabaanne tokkummaan dhufuu hin danda'u. Anarkiitu uumama. Jaarmiyaa keessattis kanatu uumamaa ture. Gantuu maal kan jennu bara gantuu nyaaphaa maxxantuu kun kan dhufe ittiin bulmaa biyya jaarree biyya ittiin bulchina kan jennu dhiisiti ijaarsa tokko karaan ittiin bulchinuyyuu nu dadhabsiisaa jira jechuudha. Kana yoo qabaanne kun immoo maal irratti hundaa'a? Wanti goonu hundu akeekni keenya hundu kaayyoo qulqullinaan lafa kaanye san hawwii biyyoolessaa Oromoo irratti yoo xiyyeeffate akkasitti tolee deemaa waliin deema jedheen amana. Sababaan waa'ee tokkummaa kaafnuuf maaliif galma barbaannu gahuudhaaf tokkummaan uummata keenya barbaachisaadha yaada jedhurraayi. Tokkummaa kana bifa lamatti yoo xiqqaate adda baafnee ilaaluu dandeenya. Tokkoffaa tokkummaa uumaati. Uumaadhaan immoo waaqni tokko godheen uumeera. Achirraa wanni jijjiiruu dandeenyu hin jiru. So akeeka tokko qabaanne, kaawwa tokko qabaanne, galii tokko qabaanne qabaachuu dhabne iyyuu warri gama diinaa dhaabatee Oromoo lolis Oromoodhuma. So kanaafuyyuu tokko jechaadha. Akka uummataatti akka sabaatti uumaatu gargar baasuu hin dandeenye. Kanammootu ilmaan Oromoo yeroo adda addaatitti lubbuu isaanii kennuudhaan gargar bahaa gaafa jedhamanis didanii kiristaanaaf musliimaan gargar baanu, naannoon gargar hin baanu, gosaan gargar hin baanu. Nuti uumaadhaanis tokko kaayaniidhas tokko jedhanii waggaa 50 durayyuu wareegamanii nutti agarsiisaniiru. Tokkummaan tuni ta uumamaan jirtu namuu gargar baasuus hin danda'u. Even warra gama diinaa dhaabatee jira warra diinaatii hojjetuun iyyuu jaalannee jibbine iyyuu kunniin onag jedhanu abiyyiin illee dabalate tokkummaan uumamaa sun uumaa waan jirtuuf warri diina keenya kan inni kaadha akka irratti duulaa jiru argaa jirra sun tokkummaa tokko. Jarris qalbii qabaatanii tokkummaa kaa'olle gama silaa barbaanne toto deebi'anii gaariidha jechuu barbaada tokko. Lammaffaan tokkummaa kaayooti. Tokkummaa kaayoo jechaan eessa gahuu barbaanna yeroo baay'ee irra deddeebinee kaafne irra
kaayyoon keenya kun seenaa keenya irratti hundaa'a. Waan akkanumaan qaxxaamuraan namni abjuu isaatiin ol ka'ee wanna jedhu miti. Seenaa Oromootitti sabni Oromoo uummata bilisa ta'ee jiraachaa tureera, biyya walabaa qabaachaa tureera, mootummaa mataa isaa sirna mataa isaa kan itti bulmaataa qabaachaa tureera. Inni kun immoo diinaan akka nu harkaa cabsameera. Kana deeffachuudhaaf kaayyoon keenya kan waliigalaa jechaadha. Waan sila dhabne kana deeffachuudhaaf kan jedhu. Kuni waan yaada keenya saba keenya irratti tokkoomsinu ta'uu jechaadha. Maal amma tokkummaan lammaffaadha isa kaayyoo kana jechaadha. Wanti nuti tokkummaa barbaannuuf bakka gahuu barbaannu wayii jira, bakka saniif gahuudhaaf immoo tokkummaa nu barbaachisaa. Tokkummaan kun ilaalchaan yaadaan gama tokkotti luucca'uudha. Hegereen keenya akkaataa nuti murteeffannetti akkaataa sabni Oromoo murteeffatetti deemuu qaba yaada jedhu irratti tokkummaa kaayyoo jechaadha inni lammaffaa. Tokkummaan kaayyoo kun akshinii malee hin ta'u. Yaada san qabaatteedhaaf, waa'ee walabummaa yaaddeedhaaf, amanteedhaaf, waa'ee bilisummaa amanteedhaaf yookaan waa'ee mootummaa birmaduu qabaachuu amantee qofaaf hojiitti hiikamuu hin danda'u. So the third part of it is tokkummaa akshinii jechaadha ka hojii. Wanti nuti hojjennu, wanti nuti goonu, ka afaaniin dubbannu, diinagdeen nuti baafnu gama sanitti luucca'uu qaba jechaadha. Waan barbaannu sanitti kan nu geessu ta'uu qaba. Tokkummaa hojiitti nu barbaachisa jechaadha. Yoo faallaa dhaabannee inni tokko Itoophiyaa Dimokiraatessaa kana gochuudhaaf ammoo faannoodhaanis walii tumsuu qaba, ebaluunis akkas ta'uu qaba jedhe wanni nuti goonu humni keenya ni faca'a. Hojiin keenya kun tokkummaan hojii gawara tokkoon deemu wal diiguu ta'a jechaadha. Sadaffaan isa kaayyoo irratti hundaa'e tokkummaa hojii nu barbaachisa jechaadha. Afuraffaan tokkummaa jaarmaa nu barbaachisa. Maaliif yoo hin jaaramne ta'e akshinii jennu kana gamtaadhaan fudhachuu hin dandeenye. So kaayyoon kun fiixa bahuu ka danda'u hojiidhaani. Hojii immoo hojii jaarmaa ta'uu qaba. Faffaca'ee namuu gargar deemee anis achi dhaabbadhee kunis achi dhaabbatee tokkummaan jabaan uumamuu waan hin dandeenyeef tokkummaa jaarmaa nu barbaachisa jechaadha. Jaarmaa kaayyoo irratti hundaa'ee kan hojiin isaa wal fakkaatu hojjechuu akka dandeenyu we need to be organized. So jaarmayni akkamiin nu barbaachisa? Jaarmaa kaayyoo san xaliila godhee lafaa gara tokkotti deemsu nu barbaachisa jechaadha. So bakkeen jajjabni nuti irraa haasa'uu qabnu bakka geenyuu gahuu barbaannu san the end goal walabummaa biyya keenyaa deeffachuu, mootummaa birmaduu qabaachuu, saba bilisa ta'ee waan ofii barbaade murteeffatu dandeettii san qabu horachuu irratti xiyyeeffannee isa gochuuf ammoo akshinii wal fakkaatu waan tarkaanfiin keenya ka wal fakkaatu ka jaarmaan deemu kana barbaannaadha. So the main thing tokkummaan uumamaan qabnu sun kanatti gumaachuu qaba. Kana gochuuf ammoo yaadni keenya qulqulluu ta'uu qaba. Keessattuu hooggansi jaarmayni waan sagantaa ofiitii irratti barreeffate hawaasa keenya barsiisuu, hawaasa keenya keessatti baay'ee dagaagsuun akka malee barbaachisaadha. Maaliif tokkummaa yaadaa san tokkummaa qulqullummaa yoo hin jiraanne ta'e tokkoffaa jaarmaa jaarame keessatti wal falmiin dhalata. Eessa deemuu barbaadaa jirraa, garam deemuu heddanii, yaadni kun qulqulluu miti, kun naan galle inni jedhu kun gaafii qofa otoo hin taane booda gara wal falmiitti gargar caccabiinsaatti dhufa jechaadha. Abaa'oo wanni mudate tokko guddaani namoonni yaada adda addaa dhokfatanii achuma keessa taa'anii jaarmayichi akka fuulduratti hin tarkaanfanne godhuu irratti gahee guddaa qabaataniiru. Jaarmayni bakka 4-5tti akka wanni taasise tokko guddaan kana jechaadha. So kanaaf maalinni tokkummaan kaayyoo, tokkummaan hojii, tokkummaan jaarmaa bakka nu barbaannu gahuudhaaf daangaa malee barbaachisaadha jechaadha. Isa kana irratti mootuyyuu shanaffaan kan nu barbaachisu tarsiimoon keenya wal fakkaataa ta'uu qabu. So the end goal bakka nuti barbaannu walabummaa biyya keenyaa mootummaa birmaduudhaaf fi uummata bilisa qabaachuu yoo barbaanne hojiirra oolchuudhaaf akkamitti qabsoofnee bakka kanaan geenyaan tokko hidhannoodha. Yoon hidhatin bakka kana gahuu hin dandeettu. Jaarmayni keenya kun jaarmaa hidhataa humna biraa hidhatee si adamsu kan injifatu ta'uu qaba jechaadha. So qabsoon keenya qabsoo hidhannoo yoo ta'e milkaa'uu danda'a. Of course kan karaa nagahaatis kanaaf gumaachuu ni danda'a. Yaadicha dhaadhessuu ni danda'a. Mirgi hiree murteeffannaa uummata Oromoo fiixa bahuu danda'a jechuu ni danda'a. Garuu ultimately yoo humna hin qabaatin isa kaayyoo gurguddaa akkasiin galmaan gahuu hin dandeettu. Civic institution illee waa'ee mirga hireeffannaa dubbachuu hin danda'a. Isa jechaan garuu it is not a political end. So warri kanaan deemuu danda'u jaarmaa jabaa kaayyoo irratti xiyyeeffata jechaadha. Inni biroo tooftaalee keenya kaayyoodhaan wal jijjiiruu dhabu. Amma fakkeenyaaf yeroo garii Oromoonni sodaatanii dhimma dippiloomaasii irratti yeroo dubbannu akka hawaasni naannoo san jirullee hin rifanne yoo nuti kaayyoo keenya qulqulleessinee dubbanne namoonni rifatu yoo rifatan immoo mirga keenya kana nu tole jedhanii hin fudhatanii waan isaan mirga keenya tole jedhanii hin fudhanneef nuti kaayyoo keenya dhoksuu qabna jedhanii warra sodaatantu jiru. Kunis sirri akka hin taane walii ibsanii kaayyoon wanti nuti wareegamnuuf
ifa tahee wanti ilmaan Oromoo lubbuu dhabaniif wanti ilmaan Oromoo biyya isaan irraa buqqaa jiraniif qulqullaa'ee lafa taahee tooftaaleen achiin dhugaan kaayoodhaan bakka wal jijjiiruun qabanidha. Tooftaaleen achiin dhugaan meeshaa fakkeenyaaf ani Waashingtan DC deemaa jedhe rooppilaan deemuu danda'a, konkolaataan deemuu danda'a, miilaan deemuu danda'a, fardaan deemuu danda'a, wanni achi nageessu yoo jiraate jechaadha. Wanni achi nageessu sun garuu destineeshiniin kee Waashingtan DC tahuu jijjiiruu hin qabu. Akka nama agartee Waashingtan DC deema jedhee Daalaas Teeksaas yoo deeme faallaa deemaa jira jechaadha. Amma rakkoon qabsoo Oromoo keessatti baay'ee deebi'een irra deddeebi'een qunnamaa jiru bakka gahuu barbaannu san ibsuu dhabuurraa kan ka'e akkaataa itti deemnuuf maaliif akka deemnu meeshaa maaliin akka deemnu iyyuu ifaamte jechaadha. Garigariinsaa Itoophiyaa keessaan Oromiyaatti baana siin jedha. Itoophiyaadhuma Oromiyaa caccabse san Oromiyaatti bahuu akka hin dandeenye ifaadha. Inni kun immoo lakkii Itoophiyaan duraanuu Oromiyaa irratti kuftee jirti. Garigariinsaa Itoophiyaan Oromoo irra kuftii nuun jedha. Kun immoo lakki duruu irra kuftee isiitu cinqee ukkaamsee Oromiyaa irra taa'aa jira waan ta'eef Itoophiyaa tan Oromoo irraa kaasuu qabna. Gaafa isin irraa kaate Oromiyaan walabni bilisnee waan ofii barbaadde murteeffatedha. So qulqullinni akkasii kun yoo dhalate uummanni Oromoo gama tokkotti yoo deeme deemuu danda'ama. 2018 burjaajii rakkoo kanaaf jecha. Maqaa qabsoo Oromootiin warrummaan TPLF hojii waggaa 27 guutuu harka nama ceennaa ciraa bahan ija jaamsaa turan biyyarraa buqqisaa turan dogoggora keenyarraa kan ka'e aangotti dhufanii akkuma waan uummata kana bilisummaa isaatiif walabummaa isaatiif mootummaa isaa argamsiisuuf qabsaa'ee wayitti uf dhaadhessuu jalqaban jechaadha. Nutuyyuu keessaan qabsaa'ee jijjiirama kana fida malee hin jiru. Warrummaan keessattuu namicha muummee ministeeraa jedhame kun nama lammaffaadha basaastuu guddaa keessa jechaadha. Namni lammaffaadha akka silaa akkuma namicha kaanii kan mataa isa ajajaa ture san silaa adabaaf seeraaf dhiyaachuu qabu. Aangoodhuma waan qabateef uummata Oromoo dogoggorsiisee afaanuma Oromoo waan dubbachuu danda'uuf dogoggorsiisee gama malee uummanni kun deeme so haqni hin argamne there is no like the transitional justice inni jedhamu kun watakkaan argamne warri balleessi ittiin gaafatamne itti gaafatamuu dhiisi kaayyoo Oromootu karaa irraa maqsanii impaayera kaleessaa deebifnee ijaarraa Minilik kun akkanatti beekaadhaan bilisinitti ijaaree kan jedhu so kana hundumayyuu qulqulleessaa deemuudhaaf kaayyoon Oromoo ifa taatee deemuun murteessaadha. Kaayyoo san irratti hundoofne tokkummaa kaayyoo, tokkummaa hojii, tokkummaa jaarmaa, tokkummaa dippiloomaasiin kennas kan wal fakkaatu. Mee atummaan laale namni tokko ani mootummaa irra kan jiru kun Oromoodha jedhee yoo dhaqee Waashingtanitti waa hime. Inni kun immoo lakkii Oromoon amma aangoo irra jiru ani mootu dimokiraasii Itoophiyaatiif qabsaa jedhee itti hime. Inni kun immoo dhaqee lakkii Itoophiyaan impaayeraa ani mootuyyuu walabummaa Oromiyaatiif qabsaa jedhee itti hime. Kan imagine namichi dhaggeeffatu kun nama tokkicha sitti dhufan jedhe jennee fudhadhu. Nu sadi taanee Tsaggaayeenis dhufeera, Profeesar Jaalataanis dhufeera, Jamaalis dhufeera waan uummata tokko waan sadii waan adda addaa sitti hime. Maaltu sii gala kanarraa? Uummanni kun tokkummaan qabu, yaadan qabu, kaayyoon qabu. Kanaaf kanallee ganas gargaara jechuu si dhiba jechaadha. Kanaaf wanti nuti addunyaatti dubbannus laangweejiin keenya wanni itti himnu tokko akka ta'u dippiloomaasiin keenya gara tokkotti akka luuca'u tokkummaan kaayyoo waa mara caalaa murteessaadha. Humni keenya yoo san jabaata dinagdee sajjirratti yoo buufne dinagdeen keenya faayidaa argatti. Lubbuun wareegamtus yoo san gama tokkotti baatii kan jedhu kanaaf murteessaan tokkummaa kaayyooti jechaadha. Ammatti nuuf fayyaa ta'e ulfaadhaan dheeressee na fakkaata. Mootummaan amma jiru kun mootummaa Oromooti kan jedhan jiru miti kan jedhan jiru. Mootummaan kun mootummaa attamiiti jennee of gaafachuu qabna. Mootummaan kun akkuma aangootti dhufee Oromoo ajjeesuu Oromoo saamuu jalqabe. Fakkeenyaaf mootummaa keessattitu mootummaa biraa ijaare. Koree nageenyaa jedhee koree nageenyaa kun immoo Oromoo warra sabboonaa ta'an abbaa gadaa fa'aa warra sirna gadaa deeggaran maaliif sirna gadaa kan deeggaranii fi gadaa walaba namni gadaa deemsu nama jalan bulu jedhanii waan amananiif ajjeesaa fixaa Oromoo gandatti hiranii Oromoon iddoo akkasii Oromoon iddoo akkasii jedhanii Oromoo caccabsanii Oromummaan sabboonummaan Oromoo xinneessadhanii Oromoo ajjeesuu kan calqabe. Kun immoo gaafa duraa warra deebi'anii ololan malee faannoodhaaf abii ol duukaa dhaabbatanii Itoophiyaa guddittii Itoophiyaa Minilik ijaare Haayile Sillaaseen itti fufe Mallas Zeenaawii abbaan biddeena isaanii itti fufe kana guddifnee bareechinee ijaarraan
dhuguma Itoophiyaan guddaadha Oromoodhaaf. Itoophiyaan Oromoo irratti maal goote? Akkuma loliisa banan waggaa 30 lolan Oromoo. Waggaa 30 lolan Oromoo kumaatama meeqa fixan. Miliyoonii meeqa fixan Oromoo lafarraa quncaasanii fixan ajjeesanii. Oromoo isa goota ta'e hoogganaa Oromoo ajjeesan. Institutionii Oromoo diigan. Uummata Oromoo gabbaarii godhan, garba godhanii gurguratan, garba godhanii gurguran Oromoo. Oromoo isa kaan immoo ciisanyaa godhanii yeroo inni gibira gabbaruu dhabe garba godhanii gurguratanii lafa Oromoo fudhatanii warra nafxanyaaf kennan. Nafxanyaan kun garri caalaan isaa Amaaraa, kaan immoo Oromoo galii galteedha, kaan Tigireedha. Lafa Oromoo fudhatanii instituutiona ijaarratan. Mee kana ibsuudhaaf har'a magaala Oromoo keessa dhaqaa deemaa ilaalaa. Magaalli Oromoo Finfinneedhaa kaasee iddoo baay'eetti warra afaan Amaaraa dubbatan nafxanyaatu qabatee jira. Mana sana keessatti afaan Oromoo maa dubbatamaa? Oromoo barachuun barbaannu kun afaan teellaatti afaa jedhan. IBFaa kan endoorsii godhanii faannoo wajjin olii galanii dura dhannee Tigiree likkitti gashinee deebinee immoo warratti garbuu taate kana dhumnee isaaniin finnaa jedhanii achi duulan. Booddeetuma jedhanii Abiyyii fi faannoon warra nafxanyaan Amaaraaf nafxanyaan Oromoo aangoo irratti ol lolan. Loliisi Oromoo irratti calqabe akkuma duraan calqabetti yoo jarri ol lolanis itti fufe Oromoo irratti akkuma sila tuqee ture Tigiree uummata Sumaalee wattaaddara Sumaalee Oromoo irratti kaasanii lafa Oromoo Booranaa irraa fudhatanii alaabaa irra dhaabbatan. Baalee irraa fudhatanii alaabaa irra dhaabbatan. Harargee irraa kutanii yeroo hundaa kutaa Jijjigaa fudhatanii amma Dirree Dhawaa fudhanna jechaa jiran. Akkuma sila Jamaal tuqe Wallagga keessatti Wallagga Bisaamoodhaa biyya keenya Oromoon biyya iyyuu hin qabu jedhan. Abiyyii fi sirni nafxanyaa ijoolleen nafxanyaa olii galanii Oromoon akka uummataatti akka hin jiraanne akka caccabee badu. Maaliif yoo kana godhan malee horii Oromoo akka jaallatanitti dhimma itti ba'uu hin danda'an. Aadaa Oromoo balleessuu hin danda'an. Aadaa Oromoo balleessuudhaaf ijoollee Oromoo humnaan qabanii Amaarinyaa barsiisuu jalqaban. Dirree Dhawaa keessatti har'a ijoolleen Oromoo iddoo biraadhaa fudhattee Amaarinyaa baradhaa jedhaniitu dirqisiisaa jiran. Iddoo Oromoo iddoo hundumaa jiran Amaarinyaa baradhaa dirqiidhaan barachiisaa jiran. Sirni kun sirna nafxanyaati. Sirna nafxanyaa haaraadha. Mootummaan Minilik ijaare. Isuma kan warri itti aanee dhufe ijaaretu Oromoo irratti ijaaramaa jira. Yoo dhuguma mootummaan kun Oromoodha ta'e maaliif Oromoo ajjeesa? Maaliif ijoollee waggaa 10 ijoollee waggaa 12 dubartii Oromoo jaarsa Oromoo maaliif ajjeesa? Maaliif Oromoo saama? Maaliif Oromoo gandaaniree ijaara? Fakkeenyaaf amma mootummaan ammaa jiru kun mootummaan Abiyyii fi mootummaan Shimallis ganda tokko ijaarratanii isintu biyya bulcha jedhee Oromoo keessaa warra ammaa koree nageenyaatti ijaaraman isaan Oromoo iddoo buunanii Oromoo naannoo biraa ajjeesanii ari'anii magaala keessa kallinna godhanii iddoo dhowwatanii sirnuma nafxanyaa isa Minilik ijaare sanatu bifa biraadhaan gadi jabeeffachaa jiru kun warri kana sababa lamaaf jedhan akka ilaalutti. Tokko nama waa hin beekne, nama poolitikaa Itoophiyaa hin beekne, nama impaayiriin Itoophiyaa mootummaa attamii akka isheen qabdu kan hin beeknedha. Lamaffaa immoo ofittoo ani nyaata nyaachuu qabaa, lafa argachuun qabaa, hojii argachuun qabaa jedhee uummata Oromootti warra xaphatutu kana godha. Akkuma yeroo biraa iddoo biraatti dubbadhee mootummaan biyya sanaa isteetii fi goovermentii kan jedhamu jira kan biyya bulchu. Isteetiin mootummaa jedha Oromoo walumatti qabee mootummaa Itoophiyaanis mootummaa Oromiyaa isa jedhan sosobaa sanas isteetiidha. Kun hundi isaa tokko ta'eetu akkuma jabana durii Oromoo saamuu, Oromoo ajjeesuu sanyii dugugguratti haqa Oromoo haqurratti
dhugaadhumatti na ilaallee haqi Oromoo akka jirutti haqamee ummati Oromoo irra beela'ee kadhattu ta'ee jira. Kaanuu imaajiin ummati hojjetee bulu, qotatee bulu, saawwa horasiifatee bulu, deebi'ee har'a waan nyaatu dhabee kadhattuu ta'ee faca'aa jira. Kanarraan kan ka'e kaan humnaan akka wattaaddara ta'ee loltuu ta'ee dhaqee qoraan abii ta'ee akka nu bobootaa jira. Dubartii Oromoo, ijoolleen Oromoo guuranii biyya Arabaatti garba godhanii gurguraa jiru. Biiroo toshatanii silaati ummati Oromoo ummati utuu dhuguma mootummaan Oromoo jiraateera ta'e sila Oromoo tajaajilaa, Oromoo barsiisaa, aadaa Oromoo guddisaa, eenyummaa Oromoo guddisaa, Oromoo tiksa. Jarri kun warra sirni wayyaanee leenjisee ijoollummaadhaa kaasee kaan lollisarratti qabatee kaan immoo biyya keessa dhufee warra akka biyya kana ijoollummaan qabatee leenjisee sirna naxxonyummaa barsiisee akka isaan Oromootti roorrisan godhee Oromoo waggaa 35 ajjeesaa qalaa warra turan. Yoo kana ta'e duriyyuu maal gochuuf laansoo dhaquun barbaachise jarroo durumaayyuu jiru mootummaarra turani. Oromoon kan mootummaa qabaatee fi sirna kana geeddaruudhaaf qabaate malee sirna OPDO bofa muuxachiisee OPDO'n bofa muuxatteedha. Bofa muuxachiisee Oromoo irratti dhuftee akka isheen Oromoo xuuxxuun miti. Oromoon bilisummaa argachee biyya isaa keessatti abbaa biyyaa ta'ee sirna demokiraasii ijaarratee jiraachuudhaaf wallaansoo qabee ammas wallaansoo kana itti fufaa jira. Kana akka gaariitti hubachuu barbaachisa. Nama karaarraa massuuf jedhanii warri mootummaa kanarraa waa argatan mootummaa Oromooti jedhu. Isaan Abiyyi mootummaa Oromooti hin jenne duraan akka dhufe ani mootummaa Itoophiyaati. Mootummaan Itoophiyaa immoo mootummaa koloniiti. Mootummaa nafxanyaati. Minyoo nafxanyaa warri kun immoo bifa haaraadhaan adda tokkitti kan isaan godhu afaan Oromoo dubbachuu beeku. Garuu isaan ilaalchi isaanii hundi isaanii ilaalcha Itoophiyummaa ilaalcha Oromummaa kan jibbu Oromummaa duguggatu kan barbaadu Oromoo balleessuu kan barbaadu waan ta'eef foolii Oromoo iyyuu hin qabduun sobdi gisee dubbii barbaadu gisee warri gubbaatti ka'an Oromoodhaan kaa gattaa sirba baasanii itti kennanii deemnee dhanneetu asabiin qabanna jedhanii ijoollee sirbisiisanii sirba Oromoo sirbisiisanii waan hin taane Oromoo ittiin gowwoomsuu barbaadu. Kanaaf Itoophiyaan mootummaa Itoophiyaati. Mootummaan Itoophiyaa immoo mootummaa koloniiti. Mootummaa nafxanyaatiin jedha. PP'n faallaa Oromooti. PP'n erga gaafa dhaabbatteeti Oromummaa irraa baqachaa jirti. PP'n ani OPDO miti gaafa jettu. Ani jaarmiyaa eenyummaa irratti hundaa'ee miti. Jaarmiyaa lammummaa irratti hundaa'eedha jettee of ijaarte. Malee jaarmiyaa Oromootii jettee of hin ijaarre. Jaarmiyaa biyyoolessaati. Jaarmiyaa eenyummaa irratti hundaa'e hin barbaannu asitti dhaabneerraa kutaa sana asitti cuufneerraa. Kanaaf nuyi jaarmiyaa Itoophiyaati. Jaarmiyaa biyyoolessaati jedhanii of ijaaranii akka jaarmiyaa Oromoottis ofii ishee ilaaltu akka mootummaa Oromoottis ofii isheen ibsitu. Gaafa Oromootti dhufanii sobuu barbaadan gaafa TDF mataa keessa rukuttee achirraa baqachiiste gaafa aangoon harkaa fudhatamuuf deemu Oromoo kokoottaa kunoo mootummaa keessan isinirraa balleessuuf deemu waan ta'eef jedhanii Oromootti kakaasuuf yaalu. Karaa adda addaatiin Oromoo onnachiisuu, Oromoo abdachiisuu barbaadu. Waa'ee mana amantaa Sinoodosii Oromoo ijaaruu maal kan jedhu gaafam yoomitti ajandaa sana akka fidan waan beekamudha. Maaliif akka fidan waan beekamudha. Kanaaf PP'n ifatti baatee ani mootummaa Oromooti jettee hin beektu. Oromoonis Oromoo bakka buutan jedhee isaan filate hin beeku. Filannoon gaafa ta'u filannoo bakka adda addaatti godhatan Oromiyaa keessatti garuu kophaa isaanii dorgommii malee injifatan. Dorgommii tokko malee. Hayyoota hogganoota jaarmiyaalee Oromoo hunda mana hidhaatti darbatanii kophaatti irratti bulan. Gaaddisa hayyootaa
gaaddisa hooggansaa Oromootaa gaafa walitti qabamuuf yaalan PP'n of jalatti ana jalatti na gargaartu malee akka gaaddisa Oromoo hooggansa Oromoo taatanii ofii keessanii fedhii keessanii dorgomtanii biyya bulchitan waan san dhiisaa nutu biyya bulchaa jira nu deeggara jedhan malee isaan akka Oromootti hin turre bakka buufamanis hin beekan. Kana caalaa PP'n Oromummaa baqata, Oromummaa tuffata, Oromummaa jibba. Afaan isaanii dhaggeeffachuu dandeessa. Oromoo saba bal'aa kana, saba guddaa kana xiqqeessanii mandaratti galchan siin jedhu. Abiyyi kun kan muummicha ministeeraa Itoophiyaa kan ta'e Oromoo irra dhaabbateeti, dhiiga Oromoo irra dhaabbateeti, dhiiga qeerroo irra dhaabbateeti. Garuu maal jedhu sabboonummaan Oromoo saba guddaa kana xiqqeessee mandaratti galchee silaa nama of hubatu ta'e sabboonummaa Oromoo kanatu wareegama guddaa kaffalchiisee isaan muummicha ministeeraa mandaraa miti muummicha ministeeraa biyyaa impaayeraa isa godhe. Kanaaf akka Oromummaatti wanni isaan xireeffatan, wanni isaan jibban, wanni isaan tuffatan addunyaa kanarra hin jiru. Jibba qabu. Ideoloojiin maddamar isaan jedhan kun gaaffii sabaa, gaaffii sabootaa, siyaasa eenyummaa irratti hundaa'ee lafa kanarraa haquuf kan ijaarame akka ta'e waan mala argitu. Barreeffamaanis hojiidhaanis waan argamu. Karoorri isaanii akkuma argatu Oromoo balleessuu, Oromoo ajjeesuu, sabboontota irraa fixuu tokko. Oromiyaa jedhamtu naannoo tan amma jirtu tanayyuu Oromiyaa diiguu, Oromummaa jechuun eenyummaa Oromoo balleessuu yoo inni hin badne dhaloota sammuu dhaloota tana keessaa yoo hin haqamne biyyi tasgabbaa'uu hin dandeessu. Dhaloota haaraa ijaaruu barsiisuu qabna. Dhaloota lafarraa ka'u kana Oromummaa keessa haqnee Itoophiyummaa itti naquu qabna warra jedhee imaammata barumsaatiin karaa ministeera barumsaatiin afaan tokko akka dursu, aadaa fi seenaan tokko akka baratamu kan godhaa jirudha. Daangaan Oromoo sarbamaa jira, eenyuun sarbamaa jira, eenyutu diigaa jira. Keessoo irraa eenyutu warra Oromoo waraanu, warra morma muree fannisu, warra jiraa ibiddaan gubu hidhachiisee kan kakaasee achiin gahee eenyu. Silaa kun mootummaa Oromoo ta'e daangaa Oromoo tiksuu adda durummaadhaan kan qabu mootummicha kana. Yeroo adda addaatti namoonni tokko tokko waboon maal eessa jira? Maaliif gaafa faannoon dhuftee uummata keenya buqqistuu hin dubbanne yookiin immoo hin falmanne? Shimallis nu akkas jedhe isaaniin ittiin bu'anii nuun jeequ malee warra faannoo kana ittiin bu'anii jedhe. Dirqama keenya miti, dirqama wabootii miti. Waboon bilisummaa Oromoodhaaf falma. Dirqamni lammii tiksu sila kan mootummaa kan Itoophiyaa dhiisi kan mootummaa Oromiyaati. Dirqamni daangaa tiksu sila dirqama mootummaa Shimallis. Garuu waan san tiksuu dhiisaniiti inumaa hidhachiisanii itti kakaasu. Karaa hundaan gaafa daangaan sarbamu waa takkan jedhan isaan. Akkanumattu karaa Wambaraatiinis karaa Matakkal, karaa Beenishaangul Gumuz, karaa Darraatiinis, Haxaayyeettis, karaa Walloottis kan hanga taate uummata sanirraa waa dhorkaa jiru waraana bilisummaa Oromooti malee mootummaan bobbaaseetu uummata san fichisiisuuf dhaabbachaa ture. Mootummaan kun mootummaa Oromoo ta'uu hin danda'u. Daangaa diiga,
naannoo diiga jechuudha, biyya diiga, uummata fixa, oromummaa balleessuuf tattaafata. Biyyattii har'as saamichatti deemee jira. Dhugaa dubbachuuf mootummaa Oromoo ta'uu dhiisitii mootummaa iyyuu maqaa mootummaan itti kennamuu iyyuu hin qabu. Kuni garee hattootaati, garee saamichaati, garee qumaara impaayeraa taphatuuti. Impaayera diiguu otoo hin taane impaayera sana keessatti akkamitti aangoomanii jiraatu kan jedhu. Nam tokkoyyuu bakka hin bu'u kun garee hattuu, garee saamichaa, garee qabeenyaaf biyya gurgurachaa jiru. Qabeenya gurguddaa biyya san keessa jiran eenyutu akka saammachaa jiru waan beekamudha. Ijaaramaniiti, maallaqa baankii irraa kennanii, liqii kennaniiti saamsisaa jiru. Kun garee hattuuti. Gareen hattuu ammoo nam tokkollee bakka hin bu'u Oromoo dhiisiti. Akka Oromoo dabsanii karaa adda addaatiin Oromoo irratti saboota biroo duulchisaa warra jiran. Uummata Oromoo akka sabaatitti tuffatan. Gaafa qumaara isaanii taphachuuf fedhan qaamolee adda addaa bira deemanii Oromoon kun horiidha beektu achi deemnee waan jennuun beeknaa jedhanii warra kaanitti himanii Lidatuunfaa kana deebisanii nutti himu. Isaanuu qaana'anii jechuudha. Jecha Opiidiyoon fayyadamtuun, jecha Abiyyi fayyadamuun na dhibaa hanga jedhanii qaana'anitti. Horii maqaa bineeyyiitiin waamaa Oromoo. Mootummaa kanatu mootummaa Oromoo jedhamaa jira. In ta'u kun mootummaa nafxanyaa sirna qabeessa iyyuu miti kun bar akkuma shiftaatti koree nageenyaa bobbaasee qumaara taphachaa jiru. Garee hattootaatiin jedhan. Mootummaan Oromoo maaliin madaalamaa waan jedhu kaasuu qabna jechaadha. So mootummaan Oromoo wanni itti madaalamuun dantaa uummata Oromoo, saba Oromoo guutuudhaani jechaadha tokko guddaan. Dantaaleen saba Oromoo kun maaliin tokkoffaan eenyummaa saba kanaati. Sabni Oromoo akkuma yaadattan gaafa warraaqsa qeerroon qabsoo qabaa turte kan jara kana aangotti fide tokkoffaa afaan Oromoodha. Yooma federeeshinii kana keessa illee hojii jiraachuudhaaf ka fedhiin jiraatu taate afaan hojii biyyaa haa ta'uu jedhan. Tokkoon isaatu deebiin arganne. Sirumayyuu afaan Oromoo barachuun Itoophiyaa diiguudha. Yoo afaan tokkotti deebifne malee biyyattiin tun gargar bahaa deemaa jirti. Afaan sabab sablammootaa barachuun kaayoo TPLF tu heera keessatti barreesse. Heera san ciccirree gatuun nurra jira. Kaayoon TPLF sadarkaa heera biyyattii tahuu gahee. Sadarkaa heera biyyattii ta'uun kun immoo sirriidhaa miti jedhanii afaan Oromoo irratti xiyyeeffatanii afaan Oromoo kan uummanni gaafachaa ture san baratamuu qabu. Hanga kutaa shaniitittuu ijoolleen Oromoodhaa kutaa tokkorraa gaheen afaan Amaaraa barachuu qabdeedhan. So tokkoffaa deebiin afaan Oromoo hin deebine farra Oromummaati. Aadaa uummata Oromootti irratti hundaa'e. Lammaffaa Finfinneen dhimma qeerroo qabsoo qeerroo kakaase keessaa guddaa tokko, ajendaa guddaa tokko, daangaa malee guddaa tokko keessaa. Finfinnee keessatti Oromoon ani mirga qabaa, lafti tuni qaama kan kooti qaba biyya kootiiti kan jedhu kan ajendaa akka inni hin taane surumaa taasisanii koomishinii itti ijaarre jedhanii koomishinni sunis maallaqa uummataa nyaatee bakka inni bu'ee dhabnee jedhan nagarre. Oromoo ittiin gowwoomsuudhaaf dhimma daangaatii fi dhimma Finfinnee illee kun koomishinii itti ijaarree jirraa uummata argata jennii fakkeessaniit uummata sobanii warri har'allee Finfinnee keessatti caaccahaa jiru. Warri daangaa Finfinneetti caaccahaa jiru namootuma biraa ta'ee argama jecha. So saamichi Finfinnees eenyummaa Oromoo Finfinnee irraa haqamuunis ittuma fufu. So mootummaan kun mootummaa Oromooti miti jechaadha. Dantaa uummata Oromooti ibsan jiru. Seenaa Oromooti immoo kan biroo. Seenaa Oromoo keessatti sabni Oromoo inni barbaadu gootonni isaa akka faarfaman, biyyi isaa maqaan isaa qajeelatti akka yaamamu, eenyummaan saba Oromoo kabajaa guddaa akka argatu. Gootota Oromoodhaa kan agartee sirna Minilik falman kan dura dhaabbatan kan walabummaa biyya ofiitiif falman isaan seenaa irraa haqamaniiti. Seenaan Oromoo dubbatamuun seenaa qeenxeetii kan biyya ijaare warra akka Minilik warra akka Haayile Sillaasee jechuudhaan siidaa haaraa kan nuti duraaniin silaa cunqursoota hundumaan buqqisuu barbaannu haaraa Oromiyaa irratti ijaaran jechaadha. Irratti ijaaruu qofa miti wanni baay'ee nama gaddisiisu sheekiif qeesii kennallee manguddoota kennallee Minilikiif akka sagadan taasisan jechaadha. Ayyaan laallattummaa daangaa malee
hawaasa Oromoo keessatti baratamee hin beekne gadaantummaa saba Oromoo keessatti takka argamee hin beekne Minilikiin boolla keessaa kaasanii namichi har'a impaayaratti bitaa jiru Minilikiin ta'e argame jechuudha. Kuni kaa Oromooti, kun dantaa Oromooti, kun gaafii Oromooti miti. Kun Oromoo bakka bu'a miti, Oromoo bakka bu'uu hin danda'u. Kun hundumtuu maaliif ta'aa jira? Tokkoffaa jarri kun daangaa malee waan dogoggoraniif warra kaleessa uummata biyya kana keessatti harmaaf harka namaa ciraa ba'e warra nama ajjeesaa baheessanii wal fakkaanna jedhanii waan yaadaniif Itoophiyaa kaleessaa deebifna kan jedhan kun imeejii jara sanii uffachuu waan ta'eef Abiyyi calqabumarraa Itoophiyaa kaleessaa, Itoophiyaa gudditti, Itoophiyaa maalii deebisa kan jedhu sun faallaa Oromummaati. Faallaa Oromummaa deemuu immoo dirqamatti ta'e akkuma amma duratti jedhamaa jiru Oromummaan Oromoo gad xiqqeessitee gandatti galchite kan jedhu san kana tooftaa godhataniit Oromoota gootummaa qaban kan durirraa maqaa isaanii kaasuudhiis kan lubbuun jiranuu ajjeesutti caanicha. Akkuma namni martuu qoba qabu beekumsi hawaasa keenya keessaa guddaan kan maddu sirna gadaati. Abbootii sirna gadaa ajjeesan Karrayyuu keessatti nama 11-14 bakka takkaatti fixan. Warra weellisaa Oromoodhaa ka ifin bara wayyaaneetu lubbuudhaan jiraachuu danda'e kan saba keenya warraaqsuu danda'e kan mallattoo dhaloota har'aa ta'uu danda'e Haacaaluun ajjeesan waan akka dhimmi isaan dubbatamu. Warra mirga namaatiif falmuudhaan beekamu Abdul Jabbaar Hussein ajjeesan waan akka dhimmi isaan dubbatamu. Ijoollee xixiqqoo daa'imman shuguxii mormatti hidhanii Oromummaan baduu qabdi jedhanii magaalaa keessatti bakka haadhaaf abbaan argitutti mucaa daa'ima wandimuu jedhamu ni ajjeesan wanni isaanii waan akka dubbatamu. Daadhii Galaan ni ajjeefame waan akka dubbatamu. Battee Urgeessaa ni ajjeesan wanni tokko dubbatamu. Jarri kun uummata silaa namoota silaa Oromoodhaaf ni qabsaa'an Oromummaa ol kaasan Oromoo bakka bu'an jedhamee yaadamu kan mallattoo Oromummaa ta'an hundumaa lafarraa xuruuruu malee wannummaan takkittiin Oromoodhaaf kana mallattoo gaarii godhan jedhan tokkichi hin jiru jechaadha. Maaliif ilaalcha impaayerummaa Itoophiyaa saniin deeman waan ta'eef Minilikiin AI'dhaan artificial intelligence'n hojjetaniit namni keenya akka Minilikiin jalatti kufu gochuu irratti hojjetaa jiran jechaadha. For the last 8 years wanni amma waggaa 8 guutuu deemaa jira. Apiriil dhufu kana waggaa 8 ta'a. Waggaa 8 guutuu gadaa tokko guutuu jechaadha. Gadaa tokko guutuu akka Oromoon Oromummaa keessaa baatee wal jibbitu wal xireeffattu gochuudhaaf qabsoo Oromoo kana gufachiisuudhaaf maal nuun jedhan woboo balleessuun hin danda'amu qurxummiin uummata keessa jiraatu ta'eera uummaticha balleessinaa jedhan in public dhoksaa kan qabne jechaadha. Uummaticha balleessina namni jedhu akkamitti mootummaa Oromoo ta'uu danda'a. Takkaa namni akkasii seeratti dhiyaatee beeka. Sakkaa namni akkasii irraa dubbatamee beeka. Mootummaan kun warra uummata biraallee diina Oromoo taasisuuf hojjetu. Uummatoota biraallee. Warra Oromoo diinomsuudhaaf hojjetu. Warra ofii isaatii qofa akkuma duratti Dr. Tsaggaayee fi Profeesar Illee jedhan ofii saamuudhaaf qofa bu'aa ofii malee jireenya hawaasaa watakkayyuu mataa keessaa hin qabne. Hattoota, kijibdoota, gantoota waggaa 27 guutuu TPLF wajjin uummata keenya saamaa bahe, ajjeesaa bahe. Kakaroora san duraanuu akkamitti TPLF'n bakka buunee nuti caalatti saamuu dandeenya. TPLF saamaa turteerti. Akkamitti yoo carraan argame nuti bakka san buunee maqaa Oromootiin saamuu dandeenya warra jedhutu aangootu cacca'ee dogoggora keenyarraa kan ka'e irra deebi'ee emphasize godha. Dogoggora keenyarraa kan ka'e achi dhufanii bilisummaan dhufteertii nuun jedhan. Jarri kun akkuma yaadattan gaafa wayyaanee hanga jirtus bilisummaan dhufteertii, walqixxummaan sabaaf sablammootaa dhufteertii, dimokiraasiin dhufeera. Kana booda misooma malee waan biraan dubbatan agarraa turan. 27 years TPLF jalatti. Har'as isumatti fufan bilisummaan dhufteertii, dimokiraasiinis dhufeera. Isuma kaleessa san jechaadha. They didn't even change the language. Injijjiirra yoo naayyuu jechuun jechaadha. Ammattis misooma nu barbaachisa kan jedhu kanaan saamicha qofa irratti warra bobba'e. Kana irratti immoo mooxannoo guddoo horataniiran. Waggaa 27 guutuu wayyaanee wajjin saamaa turaniiran. Achiin booda immoo kophaa isaanii dhuunfaadhaan humni xiqqoon takka wal uf gurmeessitee they perfected robbery more than even before. Waan impaayarattiin tun saamaa turte caalaa they made it more perfect. Hanna akka malee baay'ee jabeessan ilmi namaa akka wal hin amanne taasisan Oromoon akka Oromoo hin amanne abbaaf ilmi akka wal hin amanne obboleeyyan akka wal hin amanne maatiin keessa. It's not even politics inni amma deemaa jiru kun beek. It is a complete social crisis. Diinagdeedhaan uummanni caccabee bututeera. Hawaasni guutuun hawaasonni gamaa gamanaa akka walirra duulan taasisanii jiran Oromoon mataan isaa akka inni waliin jaalanneef waliin aman taasisaa jiran kun Oromoo bakka bu'uu hin danda'u. So warri biroo immoo eenyutu warra kana baay'isee mootummaa Oromooti jedhee dhaadhessa tokko
warra maqaa Oromootiin achi taa'ee saamuu barbaadu. Warra mootuu qabsoo Oromoo keessaa iyyuu yaada jijjiirannee irraa inni kaleessaa sun dogoggora jedhee bu'aa xixiqqoo barbaachaaf jara kana faarsu kanutti lakkaa'u jechaadha. Sadaffaan immoo warruma duraanuyyuu bakka TPLF buunee Oromoo saamnaa Oromiyaa saamuun ni danda'ama. Bakki diinagdeen jirtu qabeenyi jiru Oromiyaadha jedhee maqaa Oromootiin saamuudhaaf qopheesse. Biyya keessa biyya alaatillee biyya keessa biyya alaatii amma namni dhaqee lafa Oromoo fudhatee Amaaraa fi Guraageetti gurguratee biraa deema. Maal jechaadha kun? We are dispossessing our people jechaadha. Asii biyya doolaara kee qabattee xinnoo mootummaa irraa waa fudhattee Amaaraa fi Guraageef sabaaf sablammoota biroo silxetti gurguratanii biraa deemaa jiran namoonni biyyi Oromoo nama biraatiif gurguramtee jechaadha. So kanaaf mootummaa amma jiru kana warri kan Oromootu jedhuun tokko warra saamichaaf qophee isa jalatti galee saamu. Lammaffaan ammoo hegereedhaaf Oromoo irratti duuluudhaaf warra uf qopheessaa jirutu mootummaan kun kan Oromooti jedha. Maaliif uummata isaanii kakaasuudhaaf kunoo afaan Oromoo haasa'uu amantii musliimaatiin illee aangoo qabataniiru ka kiristaanaatiin peenxeen aangoo qabateera ortodoksii aangoo irraa yaasaniiru warri kunniin faallaa Amaaraati jedhanii warri kakaasuu barbaadan hundumtuu ummata Oromooti irratti duula guddaadhaaf warra uf qopheessu jechaadha. Kun yoo mootummaan kun mootummaa Oromooti jenne malee uummanni keenya nuu kaka'uu hin danda'u. Kanaaf uummata keenya ittiin kakaafannaa. Kan ammootu jenosaayidii Oromoo irratti gaggeessuudhaaf waggaa 400 guutuu kun Oromoon nu buqqifteef warra jedhutu kana odeessa jechaadha. Humna lama. Tokko kan mootummaa kana jala galee saamuu barbaadutu kan odeessa. Lammaffaan immoo kan Oromoo hegereedhaaf balleessuuf qophaa'aa jirutu mootummaa kana Oromoodha jedhee odeessa jechaadha. Humnoonni gara olaanuu gara noorziidhaan jiran kunniin ammatti ilaalchi isaan uummata Oromootti irratti qaban negatiif ta'aa deemaa jira. Maaliif? Abiyyitu ganda namaa dhaqee ka otoo Oromoon bakka hin buufatin ka itti gaafatamummaa takkayyuu hin qabne Tigraayin dhaqee uummata siviilii fixa jechaadha. TPLF wajjin wal loluun rakkoo hin qabu. Because TPLF humna cubbamaadha. Garuu ammoo uummata siviilii dubartii daa'ima otoo nafin fixee Oromoon uummata jenosaayidii namarratti gaggeessu akka jedhamu taasisa jechaadha. Kuni cubbuudha sirrii miti. Lammaffaa akkuma duratti jedhame humna faannoo ofuma isaatii ijaaree yoo Tigraayin ittiin balleessine achiin booda mootuyyuu kan biroo achirraa kan hafe garbuudha akka barbaaddetti haamnaa jedhee nu jechaadha nu haamuu barbaadan. Haamuudhaaf qopheessee ofuma isaatii immoo lakki ati maqaa isaan itti Oromoo yaaman saniin atu mataan kan keetu warruma sanii kanaafuyyuu galmi kun nuun mala malee isin hin malu jedhanitti gargalanii jennaan Oromoodhaan daldalachuu jalqabe jechaadha. Ittuu dabalee warra akka Eertiraa humna achi jiru san gaafa TPLF itti laamshessuu barbaade humna taasifatee har'a ammootu warri faannoodhaaf isaan warri TPLF wajjin waan wali araaran inni waan fakkaatuu fi warri faannootiif inni itti kaanaan isaanirra gargalechaadha. Kun hundumtuu kan deemu maqaa saba Oromootiin Oromoo maqaa balleessanii akka nama impaayiratti san tiksuu barbaadu akka nama agartee caalattuu babal'isuu barbaadu garba diimaa finna maal asabiin finna jedhanii Oromoo irratti dantaa uummataa waan hin qabneef diina qopheessaa jiran jechaadha. For another worst kind of genocide. So kun mootummaa Oromoo ta'uu danda'a? No. Mootummaan Oromoo fixa Oromoo irratti mootuu akka namni biraa fixus qopheessaa deemu mootummaa Oromoo bakka hin bu'u. Isaanis immoo ideolojikaalii nutti himaniiran qulqulleessanii nu saba tokkoyyuu bakka hin buunu jaarmoota saboota bakka bu'an hundumaa diigneerra isa diignee bakka takkatti PP taaneerra piiki beeyichaan warra dantaa ofiitiif fedhii ofiitiif intarastii tokko qabu waloo qabu warra olu jaarree Amaara bakka hin buunu Oromoo bakka hin buunu Sumaalee bakka hin buunu Tigree bakka hin buunu Walaayitaa bakka hin buunu Sidaamaa bakka hin buunu jedhanii ifatti kaayoo isaanii lafa kaaniiru kan uf gowwoomse duula hegeree irratti deemullee akka itti hammaatu uf gowwoomsee bu'aa har'aatiif jecha Oromoo irratti olola oofu Oromoodhuma jechaadha. Oromoo wallaalaa Oromoo asume yookaan ammoo Oromoo yeroodhaan saamichi naa tahe jedhee deemutu kana godhaa jira malee gareen saamtuu akka saamtuutitti akka nama jaarameetitti they never said we represent the Oromo. They don't represent. Tokko itti dabaluudhaan akkuma argitan filannoo dabre kana keessatti maqaa filannootiin kan deeme sun Oromiyaa keessatti nam tokkoon hin hirmaan. Namni silaa Oromoo bakka bu'u jedhame jaarmeeni lamaan ABO'dhaaf KFO'n filannooma keessa iyyuu akka hin jiraanne godhanii ari'anii warra biroo mootuu warra Oromoodhaaf diina ta'e kan filannoodhaayyuu filameellee hin filamin aangoorra kaahanii Oromootti hin cunqursaa jechuudha. Warra akka Biraanuu Naggaa, warra akka Aabin, warri kunniin hundumtuu warra diina Oromoo ta'uun beekamu. Oromoota akka isaan filannoof hin dorgomne gochaa jaraaf ammoo aangoo kennaniif imaammata barnootaa jettamoo dhimma diinagdee jettamoo teeknooloojii fi uumamaa jedhamee namichi sun
saamicharra bobbaasan jecha. Kana jechuun mootummaan kun akeekaanis hojiinis afaaniinis haasaa isaa guutuuyyuu dabalatee imaammata isaa dabalatee antaa'e Oromoo kan Oromoo xiqqeessu kan Oromoo tuffatu kan Oromoo tuffachiisu kan Oromoo irratti duulu kan Oromoo ajjeesu waraanni isaanii beeki Oromoo ajjeesaa mana irratti gubaa mana irratti gubaa jechaadha gujii keessatti waan ta'e san yaadadha mana irratti gubaa Oromoo muuvii kaasanii akka muuviititti du'a Oromoo warra ittiin dhaadatu jechaadha kuni Oromoo bakka simbuu Oromoos miti kanaaf PP walumaa galatti diinummaa isii ifa baafteeti nuti warra Minilikiin bakka bu'u Minilik waggaa 20 qofa hojjetee saniin booda fiixa baasuu hin dandeenye kaayoo isaa kanaaf amma biyyi nu dhufee jira biyyi immoo san itti fufsiisa jedhanii innis abbaa koo baga nagaan jiraatte ilma kan koo baga nagaan dhalatte jedhee fiilmiin isaan hojjetan manni inni dhaqu artistoonni jala wajji deemu warri hayyoota jedhamee inni kitaaba hojii barreessa jedhamu hundi isaanuu all of them are anti-Oromoo anti-Oromiyaa warra Oromoo jibbu warra Oromummaa jibbu diinota Oromootii wajjin warra wal gurmeessee saamichaaf deemu malee uummata Oromoo warra bakka hin buune bakka bu'uufis hin deemanii kanaaf sabni keenya of gowwoomsus wal gowwoomsus hin qabu diinota Oromootu aangoo irra cacca'ee biyya teenya saamaa jira uummata ajjeesaa jiraachuu barbaade fayyaa ta'e.